tumma ertra fayyadamte adda bilisumma oromo hanga garu kanin an sena kesat an matanki raga bau dandahu tplf fin motumma ertra fayyadamte adda bilisumma oromo hanga gobellet warana turte yechu wanuma isin umma oromo ro dalaga turtetu ammantana de ye sirna kuni wanuma wagala man dabre tema ture wajin baye walitti dama akka anarga jurutti hundeen rakkoo kana ilaalcha Dr. Abiyyi mataa isaatiif illee qabu akkuma nama tokkoottis lammaffaa mootuyyuu ilaalcha inni hegeree impaayeretti saniitiif sirna bulmaata ka inni abjatu qabu. Jiru gabumada, amanara dofte, karafe ten koto, gore kalubuda. Amanara dofte, karafe ten koto, gore kalubuda. Yarabsi kadana, yawaksi kadana, lafe ilmantena, tanjabde defisi, diga ilmantena, tanjibde defisi. Ado bilisuma anga lubu jiro bijan nagar sisi bilisuma we jifano na we wala buma we jifano na we bilisuma we jifano na we wala buma we jifano na we wanuma wagala man dabre tema ture wajin baye walitti dama akka anarga jurutti hundeen rakkoo kana ilaalcha Dr. Abiyyi mataa isaatiif illee qabu akkuma nama tokkoottis lammaffaa mootuyyuu ilaalcha inni hegeree impaayeretti saniitiif sirna bulmaata ka inni abjatu qabu walitti dhamaadha. Hayyee daawwattoota keenya qophii dooyaa siyaasaa irraan tana keessatti keessummaa tokko qabadhee dhiyaadheetin jira. Inninis obbo Jamaal Ibraahimii. Obbo Jamaal, yaamicha keenya kabajjee dhufuu keetiif hedduu galatoomiin siin jira. Isinillee naaf heeruu keessaniif baay'ee galatooma. Hiree kana naa kennuu keessanillee ulfaadha. Bareeda. Gara marii keenyaa dabarraa mariin keenyaa waa'ee lola deemaa jiruutii fi lammaffaa waa'ee yaamicha qeyroon taasisee ilaalla. Mee lolaa kanarraa jalqabna. Lolli bilisaginaa fi TPLF jidduutti deemaa jiru kun garam deemaa jira jettee ilaalta? Akkamitti hin xalta? Walumaa gala tokkoffaa akkuma namaatittu ani haati tiyya nugusa Itoophiyaa 7ffaa akka taatu naa dhaamtee jirti yookaan ammoo na abjataa turte. Abjuun isii kun akka fiixa bahu gaaf tokko anillee abdataa ture, namoota hedduttis himaa ture. Booddee qaanfadhee namatti himuu qaanfadhee isin dhiise malee akka nugusa Itoophiyaa ta'uu deemu in beeka ture jedheeti gaafuma dura wannaa galma Minilik seenu sanarraa calqabee kana dubbataa ture. Itti aansee achuma keessatti namoonni inni dinqisiifataa turee fi Itoophiyaa akkamii akka barbaadu haasa'uma guyyaa gaafsanii haasa'aa ture. Mootonni Abisiiniyaa yookaan Abashaadhaa akka Itoophiyaa tana ijaaranii fi bulchaa turan warri akka Minilik, warri akka Haayilasillaasee. Addunyaa irratti namoota saboota biraatiin wajjin adii fi gurraachaa wajjin illee dorgomtoota ta'uu isaanii baay'ee humna guddaa ta'uu isaanii dippiloomaatikaalii beekamoo ta'uu isaanii. Innis immoo abjuun isaa Itoophiyaa duraanii Itoophiyaa akkasiisan deebisu akka tahe qajeelatti ibsituumaan himaa ture. Namni hedduun yeroo sanitti lakkiiwwan kun dhugaa hin tahu humna amaaraa ofitti qabuudhaaf jecha waan TPLF duraan achi isa fageessiteef. Oromoodhaaf amaaraa jidduu akka rakkoon hin jiraanne gichaaf kana haasa'aa jira. Amaaraa gowwoomsuudhaaf jedhee namni Oromoodhaa baay'ee of gowwoomse. Inni ammoo tuyyuu hojii san ittuma fufe akkuma namuu beeku galma Minilik sanillee hin haaromse. Isaaniyyuu reeffa Haayilasillaasee fa'aas boolla baasee dhaabee siidaa isaaniin ijaaree ni haaromse. Ofii isaatiillee olaantummaa isaa kana mirkaneeffachuudhaaf paartii duraan koalishinii jedhamu paartii afur of keessaa qabu jedhame maqaafillee dubbatamu san. Akkuma jiruun hunduma isaanii ni balleesse. Isaan qofayyuu miti paartiilee biroo kan naannolee adda addaa bakka bu'an saboota kana bakka bu'an jedhanii duraan gurmaa'anis ni balleesse gara paartii 8 jechaadha. TPLF irraa kaafe kaawwan hundumaa bakka takkatti walitti makee
ادعموا ان جلو سن ما افلك مدمر الرقم ما افلك يتتجرى ابم سي سي سد يجال وام برو ابم سي سي كاني قفت تجرى تتحاس سي بارتي سنرتي سي وتوفلن نتك هنتهن وتو سيران ونما والغين جبا جنا متوكو يون ديم سفمن تمرن نجرى فين نجرى اما بودا درتا ان انا كنجرو كان اكو جروتي تفوفني قابلنا بارتي لدراني اتشغيت مثل ستهاني تي بي اللي فين اللي دبلسي كم برو ومنو مان ساماني بارتين بلتغناتون كنم توكي رتون دوفت كسبتو كيو بكمبوني كادا سبوت ايتيوبيا امباير سان كيس جيري خبرو بكمبوني كن انتم ما سرن براني كنني ابجتو كنا ولا انتم ما ادا توكيتشا افان توكيتشا علابا توكيتشا امنتي توكيتشا امته توكيتشا كجدو كنا كجارو مني كنمو شيبين النتيني يكاتان النتي اجارمو كنا مارو ما رتون داه خبر دیر اعلی حافظ ایتوپیا کے سترتے امو برس دمن یو کدیدمی دورمن دبرکان و یانن دیگا ترتسن دیبسے اجارہ کجرو ابجو سنر راکن کے ہچا ونی دیما جرو ا یرو سنت تمت فکے سوداف چاسا موتما ایسا اکوان سبوت ادد اجارو فکے سے کابنے ایسا گرنا مدگدما دبرتو تا ایرا کے سالے ول کتا فکے سے ا اچمان موت سبوت بروس وان مت فکے سے گرو اکو ببلا دیمون سبوت برو ہندما کابنو تسا کے سانی کل کل لیسے موتما نسا غوتون ولوما غلطي موتما سر نفتنيات اندغرمو كنولانتما امارا كيتت چلقسو تهادفه ا غباها غدكاتت يامغاوند ديما جيرو لوليكون كايوسن بكانغو دا وجين كولت نمغيچادا اديم سي دبركون هندمتو يي وغالمان دبركيسبتي موتموتا جارموتا مرمتوتا كبيالاتي غلن جدمو هندما ور جارموتا سبوتا سبب زموتا ديغي بلليسيرا كنورو موليها غسادن دامين ديغي بلليسيرا ميدياله امتون برا اجارتن كان ميديا ولا بسلاجي دمو هند مساني بلسيجرا كان ورسن نفتنيا غرو هند مساني تون وجتو ان فاكت موتو مانو فاينانس غدن غرغاراني ابس اسان يرو امالو لرتي كنن لي يوكا غرتو تاتي ميدياله نفتنيا ملي ميديام برو توكچو ينجرو اچا كم برو هند ما بلسن يرو سو ولو ما غلطي وند ديما جرو ولانتم ما سر نفتنيا دراني كان ابي هند دي بيسجدسن قابتمان ورانا ديبس وداف دوله وقالمان دبره نانو اوروميا قفت كي ستي قدا توري اچرا ببلسه كان اوروميا كان انجفچو داندرا كان هوم نورانا گودا قبو كان ميبي اوروميا كان لي انغرغارا جيرج دي ني شكو تي بيل في راو قلبي رغاري دكن جدون دوله كان بني ديما جرا دوله كان كي ستي مو كوني دغاتو ودينو ارغسي سي قجلت نتمولسو لا ميزان قبل نجدنتي لفسال لو ديمسي في نجدنتي ليو هاي لينا انه امار تي في وتدرجه ان ابي اجيتو يلو لك هذا كذا لو لفن كيست يرو دبتن رستي كنا ديفنا بيكني ديفنا لتكون لف امار تي بي امار تي على باكني دابنا على با امار رت داب نجچو دان ادا كني ست دغاكسنا كنجد اساني دادتني دبتني في موتمان مو سامبر دابته ጀግኖቻችን ናቸው ጎቶ ተከና ጀደ ሁምነ ልዩ ፖሊስ ዩሃይሊና ነው አማራ ቲፒ ፖሊስ እናነ ሰኒ አከስማስ ሁምኒ መቃ ኢትዮጵያ ፌደራል የጀዶን አብይ ነየየሙ ኦላንቱም አማራ ደብሶዳፍ ትግራይን ከሰት ዋንሳን ጎአጅራን ኢጃን ኩልኩሉ ተገረየ ቻዳ ቺቱን ዳበነ ነምኒ የሮ አማቲት ትግራይ ተሄ ፍንፍኔ ተሄ ናኖ ብራከሰት ሆጀቴ ቀሎዳፉ ገዲበሆል ደብው ዳፉ ሸከማ ተሄ ጅራ international institutions jar mohota adunya kansada dadarka adunya kete worre hojetu hundumtu bi worre security kete jurta he worre bureaucracy kete jurta he worre daldala kete jurta he akuma jurun namne tigreta hosatin already shakame jira motum mankunnamu worre kasibunin bakkanu bujide hundasani kulkulle sera bi kete hojetu dandan bi yalat hojetu dandan so wonni deema juru sanyi olantum ma sanyi amara devis odaf humno tasila garte olantum barbanu جيران هندما بلسو دان سنجي بلف سنجي درك كانوا مورو مورتي دران تي بي ال اف اللي مورو مورتي كيتغيسا زكتي تو هرام مو ديبي ايسان اللي هانتينغ زيمباك هرام مو تي يومات غراي رتي صدركا موتو ما فيدرالاتي سيرتي قنداه اولانتو ما امارا امتو تا تبوس بيا غوتو رتي ديبي سودا لولا ديما جرو يفتي اوف باسي اوف مولسي جراي تشال لولي كون كونمو انغو ابيجيتيك سودا وجي وا وليت دميف ابي اكا موتو ما جدو غلاتتي يا دراني قبوسني في كان اولانتما كينا تيكسو دندهو كان ابجون قبو كان ناغرو دندهو امار ملنجرو كنجدون اورمو فسفاسو لموت برو هندما فراغته امارتي متني وانا ماري بربادو جتا جراچو ساتو كل كل هاي مونتا يجاد بريدا
lolli amma deemaa jiru kuni gara xumuraatti waan deemaa jiru natti fakkaata. Waggaan akkanan laalu maaliif yoo jenne waraanni bilxiginnaa yookaan waraanni koloneel Abiy Tigraay irra guddaa Tigraay to'atee jira. Karaa dhihaatiin hanga Shiree Dabree ibsa arraan tana baasaniin Aksuum, Addigiraatii fi Adwaallee to'annee jirra. Wanni nu hafe maqalee qofaa jechaa jiran jechuudha mootummaan koloneel Abiy ibsa amma baasaniin. Gama biraatiin wayyaaneen ammoo saharaata du'aa tamaayyii waan godhu jirtu na fakkaata maqaleedhatti walitti qabamte. Waraanni koloneel Abiy kuni wayyaanee maqalee keessaa guyisee arihee maqalee too'atu ni dandaasitti fakkaata. Akkamiin ilaaltu lolli dhumaa kuni lola sarvaayivaalaati waan ta'eef lola dhabamuu yookaanis jiraachuuti. Lolli kun ulfaataa ni ta'a jeetin amana. Achi keessaa wayyaanee maqalee keessaa guyisee waraanni Abiy kuni too'atu ni danda'a laaftutti jettee akkamiin ilaalta waan kana sitti ni mul'ata? Baay'ee galatoma. I think akkanatti fakkaatutti waa baay'ee wanni madaalli kaasuu fi madaalli jiraan kan jijjiiruu danda'u maali kan jedhu kan ilaaluun nama barbaachisa. Maaltu garamitti deemuu danda'a kan jedhu. Tokkoffaan akkuma beekamu lola keessatti tokko humna namaati. Irra guddaan tokko akka baay'ee murteessaa ta'uu danda'u. So akka amma argaa jirrutti akkuma uummatuma amaaraa qofa yoo fudhannu taate uummata amaaraatii fi uummata Tigree akka lakkoofsatti yoo fudhannu taate yoo sirriitti gurmaa'ee human power yookaan immoo riisorsiin namaa kan amaaraa akka caalu baay'ee ifaadha. So TPLF gammaa akka dubbatamaa ture gama nama 2050 akka leenjifatte qabdii kan jedhutu jira. Amaarri immoo miliyoonaan gara socho'uu danda'a tokko kana. Lammaffaan immoo mootummaan jidduu galeessa humna uummata amaaraa qofatti osoo hin ta'in uummattoota biroollee dirqee humnaan lafa waraanaa san akka inni geessaa jiru qajeelatti mul'ata. Warri fedhiidhaan keessa seenes immoo nama jira. Kanaafuu gama humna namaatiin fakkeenyaaf yoo ilaallu taate Itoophiyaa keessa empaayira san keessa namni miliyoona 110 jira jedhama. Achi keessa walakkaa isaa keessaa dhiifne iyyuu miliyoona 50 yoo deebifne uummanni Tigraay miliyoona 5-6 isallee miliyoona walakkaa isaa keessaa dhiifte miliyoona 3 humni hidhachuu danda'u keessatti 50-3 wal dorgomuu deemachaadha. Yoo qajeelatti gurmaa'ee sirriitti ijaaramee akka deemu taate inni 50 akka bo'u human resources isaa qofa iyyuu ilaalle namaa gala. Lammaffaa immoo mootummaan Itoophiyaa infiraastiraakcharii yookaan immoo tuyyuu qabeenya waraanaa kan Itoophiyaan qabaataa turte kan diinagdeellee biyyaan itti jiyyuu danda'u isa. So tokko karaa meeshaa waraanaa meeshaa lolaa qabaachuudhaan roophilaa qabaachuudhaan taankii qabaachuudhaan humni caalaa meeshaa waraanaa qabu mootummaa Itoophiyaati. Kanaafuu probaabilitiin akka meeshaatitti illee yoo kalaallu taate irra aaninsa gama Abiyyii jallachuu danda'a jechaadha. Yeroo gabaabaatti. Waa haala maqalee fa'aa ilaalu jechuu kan kooti waa'ee magaalaa keessa ilaalu. Sadaffaan mootummaa diinagdeedha. Dhimma diinagdeetiin illee yoo kalaallu taate diinagdeen biyyattii mootummaa jiddu galeessaa harka jirti. Kan biyya alaatiin illee liqeeffachuudhaaf illee mootummaa carraa guddaa qaba. Ofii isaatiin illee akkuma barbaade kunoo mootummaa mallaqas oomishee abbaa barbaade erga mallaqa galchee meeshaan biroos akka dabalamee bitamu gochuudhaaf carraa guddaa qabu mootummaa jiddu galeessaa waan ta'eef in terms of economy gara diinagdeetiin illee yoo kalaallu taate carraa guddaa kan qabu kan mootummaa sanii jechuudha. Karaa dippiloomaasiitiin illee yoo kalaallu taate mootummaan Abiy hin filamne haa jedhamu iyyuu filannoo irra hin turre haa jedhamu malee hariiroo biyya alaatii wajjin kan qabu mootummaa jiddu galeessaa akka silaa fi seera illee hin guunnisanii jechuudha. Gara TPLF waan biyya walaba taate ta'ee mootummaa of danda'e ta'ee addunyaa wajjin hariiroo dippiloomaasii uumachuudhaaf carraa hin qabne waan ta'eef yookaan ammoo iyyuu sovereignty Itoophiyaa jedhamu sun akka TPLF wajjin mootummoonni alaa isii wajjin hariiroo hin qaban hariiroo ifaa ta'e hin qabaanne waan godhuuf haalli sunis dippiloomaasii irratti TPLF irra cinqii keessa galchaa jechaadha. Kan hundumaa bakka takkatti dabaltee yoo laalte the balance of power. Garri humnaa gama mootummaa Itoophiyaa jallata jechaadha yookaan immoo gara mootummaa Abiy jallata. Kun egaa yoo deeggarsa uummataa illee inni qabaate yoo ammoo tuyyuu qabsoon naannoo biraati irratti ka'eetiin mootummaa kana hin daddaaqsine ta'e qofa haga tokko wannaan isaa kun mul'ata. But for an illegitimate government mootummaa immoo uummata biratti fudhatama hin qabne uummata hin jaalala hin qabne kan naannoo biraati qabsoon itti deemaa jirtu naannoo akka Oromiyaa, naannoo akka Affaar, naannoo akka Sidaamaa, naannoo akka Walaayitaa. Naannoo uummattoota kibbaa akkasumas uummata Somaalee keessatti otoo mootummaan kun hundee fudhatamaa hin qabne immoo humnoota
Kanneen qajeelatti hojiirra oolfachuu danda'u, dinagdee isaa qajeelatti hojiirra oolfachuu danda'u, ikonoomik sabootee jijjiraata, uummanni dinagdee isaa itti hin kennu, kan biyya alaatii dhufullee ammootu iyyuu warri mootummaan kun uummataan fudhatama hin qabu jedhanii olaanaa bira hin dhaabbatanii dippiloomaasii gaarii illee innis ni laamshaa jecha. So kanneen yoo daddaballee carraan inni silaa daddafee bahuudhaaf qabus xiqqaataa deema. Haa ta'uuti walumaa galatti immoo mootummaan giddu galeessaa roophilaadhaa fi brutaalitii kun amma gara jabeenna amma deemu kana yoo ka deemu taate maqalee akka teessuma mootummaa Tigraayitti maqalee magaalattii yoo dhahe yoo inni dhahinsatti jabeesse humni magaalaa keessa taa'ee Tigraay inni bulcha jedhu ka TPLF I think deemee waan achii bahuu danda'u natti fakkaata. Dandeettii isaanii hagam tokko ofirraa deebisuu danda'anii hagam tokko ofirraa sodaachisuu danda'anii hin beeku garuu maqalee keessaa waan baasuu danda'u na fakkaata. Maqalee keessaa baasa jechaan garuu lolli dhume jechaan yaada Itoophiyaa dhiisii Itoophiyaa agartee dandeettii guddaa dinagdee hin qabne ka dippiloomaatikaalii booda lamshaa deemtu ka qabsoon naannoo birootitti mootummaatti ka'aa jiru kana dhiisiiti mootummaan Ameerikaadhaa biyya Afgaanistaan keessa illee waggaa meeqa wajjin rakkataa jira. Sanuu kophaa isaa osoo hin ta'in biyyoota 80 wajjin ta'ee jechaadha. Koalishinii biyyoota 80 wajjin dadhabee gama boodaatti irratti humnaan buqqisuudhaaf humnaan jigsuu dadhabee gara negoosheeshinii dirqamee seenicha addunyaa irratti the super power Ameerikaadha kun kan ammas irraa haasaa jiru. Itoophiyaan ammoo mootummaan si mootummaa lamshaadha mootummaa jibbamaadha mootummaa bira uummata biratti fudhatama hin qabne ka dinagdee hin qabne lola yeroo dheeraa itti fufuu hin danda'u. Insurgency yookaan ammoo TPLF yookaan uummanni Tigraay gara riphee loltummaatti deebi'ee yeroo dheeraa ni tura. Lolli kun yeroo dheeraa itti fufaa yeroo dheeraa turiinsa keessatti immoo mootummaan giddu galeessaa fudhatama dhabaatumaan deema uummataan ni jibbama. Uummanni amma duratti lakkoofsaan xiqqaadha jenne kun akkuma bara dargiidha lakkoofsaan xiqqaa ta'u malee mootummaa fudhatama hin qabne kuffisuu danda'a jechaadha. So there is still a possibility Finfinnee magaalaa keessaa bahu jechaan yookaan mootii maqalee keessaa bahu jechaan injifatamuu ta'uu danda'a jechaadha. Maaliif durbichis amma akka deemaa jirutti mootummaaf mootummaa jidduutti rakkoo jirtu otoo hin ta'in tokkoffaa akka sabaatitti oolanii humni amaaraa nuti uummata Tigraay kana irraa hanneetaniin waan duraan isaan TPLF nu goote hundumaa deeffachuu qabna olaantummaa keenya mirkaneeffachuu qabna kan jedhu kanaan waan deemaa jiruuf inni kun immoo naannoo birootitti illee mootummaa Abiyyii kana akka inni jibbamuu fi akka uummanni harka jalaa fudhatuu fi isarratti akka qabsaa'u taasisa. Maaliif ilaalchi paartiilee warra amaaraatiin deemaa jiru kun nu malee namni jiru olaantummaa keenya fudhachuu qabdu nu sagaduu qabdu akka waaqaatitti kan jedhu kana qabani so sababa sablammoonni biroo illee mootummaa Abiyyii irratti duuluun dirqama itti ta'uuf deema. Haalli akkasii kun yoo dhufe immoo mootummaan Abiyyii kun yeroodhaaf TPLF rukutee magaalaa keessaa baase jechuu hin danda'a ta'a. But it is not the end of the war. Lolliin dhumu jechaadha. Injifannoodhaan dhume jechuun yeroo san hin danda'amu. Ammatti garuu akka mootummaan galgalaa ganama beekaadhaan yoo agartee jiraatte miidiyaa consumption daangaa malee guyyaa takkitti ibsa yeroo 10-15 kennaa jiru jechaadha. Jeneraalonni wataadaroonni ajajoonni Abiyyii mataa isaa dabalatee kun hundumtuu iyyuu psychological war. Akka uummanni Tigraay yookaan uummatoonni biraa illee kunoo mootummaan injifachuuf deemaa dhuma ta'ee jira. Kana booda Abiyyiin namni danda'u hin jiru. Warri qabsoo gochuu barbaadan kan biroo illee warri fincila barbaadan warri akka Oromoo illee warri akka Walaayittaa. Sababa sablammoonni biroo hundumtuu abdii kutadhaa mootummaan kun akka barbaade isin godhuu danda'a kan jedhu kana dabarsuu waan barbaadaniif the media has become the major war front kanarratti lola kanarratti daangaa malee miidiyaan agartee lola guddaa deemsisaa jira. Akkuma beektu meeshaalee lolaa keessaa tokko guddaan egaa interneetiidhaa fi miidiyaan mataan isaa informeeshinii ta'ee jira. Naannoo Tigraay irraa waan bahu waan TPLF silaa baasuu danda'amtummaa intarneetii irraa kutanii telefoon irraa kutanii waa'ee waan TPLF irraa dubbatamu amma dhaga'uu hin dandeenye jechaadha. Mootummaatu seentiraal gavarnamentii kanarratti to'annoo qaba waan ta'eef Abiyyii bakka barbaade irraa kutee ofii isaati garuu kophaa isaa odeeffannoo dabarsaa jira. Intarnaashinaal miidiyaa warra ammootu iyyuu miidiyaalee addunyaa kan silaa agartee bilisa ta'anii walaba ta'anii naannoo san deemanii gabaasuu danda'an hunduma isaaniitu baasee ari'aa jira. Kun hundumtuu walitti ta'uuf maaliif lolli bifa hedduun deemaa jira jechaadha. Walumaa galatti dinagdeedhaan deemaa jira. Garee odeeffannootiin deemaa jira. Lolaan deemaa jira. Dippiloomaasiin deemaa jira. Hanga danda'ameen uummata irratti xiyyeeffatee uummata ittisan naannoo sanii buqqisuu irratti deemaa jira. Kanaaf akkanatti mul'atutti is not going to end. Dhumuun danda'u lolli kun yeroo dheeraa turuu deema. Yeroo dheeraa gaafa turu kan ammoo keessattuyyuu itti bahiinsisaa baay'ee waan nama sodaachisu. Yoo akka amma deemu kanatti itti fufe
ومن أمارة كدرانو جو سبب سنو موت برو فجرت سينجل تشيني وان نتاني مالي وان نيان نمالي وان نوين مالي وان ندب نمالي دبتشون دن ديتن ما جب سني دكتور أبي أكام مدي مكانت هم نكانا جبسة ركو قدو أكا يغزلافا كي هت تاتي ومتو تولي كاسي ومني والوراني والورانسان نانو سن قفتون تين باري توبيا قفتون تين نانو سن قوتون بلا قدو كي سينو ديمتي so it's not end makale kesa TPLF ni yoka ajiyoto gento te si baase yoka mohi ajese ke churanu to mafit ayu lubu manu to mafit ayu that's not then because amma kuni lolo ummata te hejra wan te ummata fu ummata za kawli tibu so moy fa dam fakenya fu ha sa na michi to ko ne wagarte na michi amara ha ti worra sa mo te gre turte il masir rar gatera innisi amara te hetin ni gara amara ti lola il misa mo te gre te gre te gre na solo ilmaki yafani wololu de mina kan jiru haicha lola feseju so kunalin this is already civil war amma sadarka motumman doksu haya lumale ummata fumata kesetu amara fitigre wololu jisa jira civil war in kunammo babalate gumna neftanya tif abdi gudayo abdi khoru tate magalalen ummato to bro kesetu tun dumtu yu kana bidangu bachi demti so lolu dum undem wechara kasitti ba ye hamata de majira kanannamulat bareda akuma tiyette lolli kuni hintumram ani commentin bakatan rakabu mali lolli feesi la makaba lolli jara la man kan juddu geggefamu feesi ndura lola conventional war lola fula fulletti me shale gurguddo dan tayaran wa hundan wal dura dabatani wal dawan jechu lola science conventional science dan hoggana mu jechu lolli lamafan lolla ripelo lati amma facing dura conventional warin guyale murasa boda bilsignan makale to hatte akka makale ke sadi chistutunat mulata face wani nitumrama ya guya murasa boda makale ke sa wayane ni arihani etin amana kanatunat mulata garu face two lati tifofa samboda face two lolla lolla gorilla war lolla ripelo lajechu kan ya chumali akuma oromon akuma waranni bilisumma oromo lola ripelola motumma reggeesa jirutti isanis samboda lola ripelola motumma abiyirratti geggeesani jeetanamana kan ya chun gara bosona dedde bititti wan debyan nafakkata carrabra wan qaban nattin fakkatu harka hannanitis hida abiyi jalawan de man nattin fakkatu jerukun akalan tilmamut garu wa reality dan ta huni lalla ati yo wayanin makaleke saka ariham tutehe carran wayanin mal tahayetteti lalta bosonen debyanimo deddebiti debyaniti qabsori pelola egalammo carran sani akkamittil mam ta carran sani kanaboda ya yo akatama jittehe makaleka ba anka carran broken be lekalama fa kajuru sumo qofa tahayyu ana kanatti hakkatatti most probably يرغدنان همني ويانه كدراني متائر تاي لنجسي هو غناجركون عمري ديرا بكن تروزاني شك انا كنت فكاتتي ام اوريدي سنسيتيفيتي وني فتح كافول درت تسبه ملتو دبيني انغو ولدرغمي ابي في دبليسون يو كان موتو يو تي بي ال اف في بي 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 برتر تي سبب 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 دي واجرتي درت تسجيرا dannoni nanno amara mayo agarte jiratte nuhunnut biyeken nafrachu qamna kajirgan kana qofayyu miti fakkenya fi doktor abiyi nama tigrayim bakabuse motumma yeroda cehumsa achikaaf kaninni jede namichachikaaye lafa ammasila motumma ne abiyi motumma mahajennu ni gashirti chiriftalle tahu namichan tigrayin habulchu jidame qadimamesan nanno tigray baka amma amari bilisa bafni rejulsan bulchun dende ho kanje already wol morbi chal kamdir yo kajelat gadi kamne la le jiran te amari kunila fake nawan te hef durano yu hakamale tigray in kesetti makame merab tigray jitte yu ma mudaf yo kammo migam de tigray jitte wa mudaf mirgen kabdu kajelu abiyirtu dula turat makalla fakana akana jedama male tigray miti kana hu bina mchikuni ka tiketti kunmo baka kana bulchun dende nu ورا بارستي انو يا مار نتو بولچو قبا كنجر اوريدي اجي كيتتو يو چگي يونا انت كاي جرا چا ول فالمين كاي جرا كوني غا بارتي بلتگنا تيغراي كاي نيجارو ديمو جي في
حالتي قد بلتقنا كان أمارا يجو وكان موتو يهون تفانو في جرم فنين إذا كانوا قفتو يهون أبتو أبي جرت اللي ريفلكشني كبعد النقود ما لي في أبي جنو قصته هو أم بربادوف نامي جاني مودة نانو كان اللي مكا إسين جرتو نكو مني تقرأينا تهين كان يعني أم تقرأ ومجد أيامو بربادا إسين أسا جيتو وني هالي أبي جي متاسا تينو نو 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 تقرأت أفوني أتفيد وفديما جرتو نوم فرتهم وكان جرتو كانتو تقاية جال سو أبي جي في ومن أمارة جدو تلا والأبين بروكا وفديما جال سودا سودا سبب آنغوتا كان راكن كي كان قفا يو متي نانو ني أما جرري بل سبابنا جرو كل مو أمارة قفا متي كن نفكيسا قفا نانو أمتا والقايت أمتا آغاو تجرا رايان كيسا كم جرون أمان نورو مورا أمان نورو مون كنا موتو نتي أمارة اللي متي نتي كري متي فين أفبولشو بربانا جا جر سو أمارة والانتو ما يساجر كهجو بربادا يو موتو مان أبي جنانو سنتوهاتي إنه يوم مثلاً نبرأ موتوا جلكن أنتوا حتى كنجرو كان تقرأ تدو ولا مين جوا سبب نبرأ أقسم أتفهم وربادو سو كنين هندم تو ركونا عند سنيب أبو الإسادي مو تي بي إل إف مو كانوا دتوني في جدام تيجا غافا غاما غريب إلول توم ما تدي بته وان موت ما إسا كان مورمو وان سديدو كيسة تو يوان أمارة تل أمارة جلت اللي بلو ديدو وركو متراية كان تورك أجا وركو كمان تكانوا دمجيو وان في دن ديتين وجين كندفتين وتم ما أمارة رتلو ديمتي لولي كوني ديمي ديمي لولا أمارة في سبب سلموت بيسان كيسا جو يونا نو سنرا يو بحي يو خابا كيسا يو بحي غم جدو غلي ساتي في غم كباسي تلين رفه ديمي ديمي سيفيل ووري فنو ديمي جاد أبي وقال مان كان كيسا تي واني اني قد ايو جرات تسغبي هكا تو كوهوم نان اللي تاس دوران جرتون اندما بلليس from Nobel Peace Prize winner amma gallo lo lanje u ta na ma fide te hera jara so tplf fulendo bro wan kabdu ni te fakkatu gafiken ke hetto ci debu hire de sin qabachu den detu yo magala ke sabate bosona ke hedde bitte lo lura lo likuna motu yu maka tplf ko fani wan de mun te fakkatu malifi amma akuma dotti sin jede no manni na tigre ta hun madam man sa ya kama si godher so tplf in de geru da bun barbaqi sa yu tigre ta te yenna finde ke setter ro ge gichu da shakki bu da sirri polisi kesa jiraachuun dandeettu bureaucracy kesa jiraachuun dandeettu daldalaa taatee abbaa qabeenyaa yoo taate TPLF mallaqa gedhamte gedhamte shakkamaadha so biyya addunyaa kana keessatti simmootu yoo professionalillee hojjetaa jiraatte tahe akkuma amma kun namicha health world health organization illee TPLF dhayyoonnaan saamiseen summaan namnummaan biraatu yoo kan tahin hundumtu shakkamaadha so lolichi amma ummataa fi ummata jidduutti aga dandahameen mootummaan abiyyillee mootu yiwaan ومن أمارة نانو سنتي فجدها مجروف قام أمتا في أمتا تديبيا تي بي اللي في تي بي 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 جدوتي وكابي جدوتي ديماتون تهين أمتا تقرأي دي في أمتا أمارة جدوتي ديماتجا سو وري بي اللي تمان كن وان تي بي اللي في موقف نتون تهين بودا أمتا تقرأيين كموقف متوو ديماتجا ديتين نتمول أذيجا إني كونس كان أمارة جدوية كموقف ونمول أذا إني تون مورو مقابات جندندو هوقنا نس يجرمو دندا maybe the younger ده لو تهارا وكيسا كير رجالا كان رجالا تيك فدي ورما ام جرو كنين همنانس تلو من نجرو كبني صورتني جرو كان افو يسان تيو بدو دندو probably a younger generation may come up with people if am جنو كان كيسا اسا قبا يومتي ور تي بي ال اف انت هلو يور درانين موتما دكتور ابي يتي فاك تو سيمباتيك ابنو يو هندم دساني يو دي سنين تي مقاتي كريتي لو اجي فما جرا ما جرا بدا جرا وان جدنف humni bros ke sa bikle alatti hammata de mudanda kan jiru namu la daj it's not only one way karumati pe le fikano qofan ta hanati fakkatu ak ummata tirakon kun dufa jirawante ummati ci morakko kana furra qolachuda alatti gurma hayi wan de mun fakkata ega askesati wan akamesha worana lola kai san qaban yo magalale ke sabasan bakken meshalen kun itikufa man esa kan jiru gaafi guddo ke seenu de machara yo bakken mejalen urana kan tipelle fidrana ka kabdu nanno magala ko fatti ku fume ka jiratu taate amma baafte gara bosonatti galchiti mo achu matti rafamo akka to hatti kan jiru kun ndumtu rakko gudda daaf jeekum so gudda nanno sonitti fi ummatatti so wange so na fakkar ga ko wani to ndarta bareda wa en tipelle fi wa en ummatati grai kun adda qulqullaawe ummata fille qabsaawo ta fille ummata Itoophiyaa fille adda baafamuutu qabaa jeetiin yaada maali fiyo jenne
TPLF في أنا كلمة كوتي TPLF في بلسجنان إسال لتشوتو دينا أمة أورامو تجيتنا منا أبينك يكون يوم يجيرم كان يتشون أمة تغرى يتشون آمي TPLF في بلسجنان أمة أورامو تيف دينا تون إساني ساينتفكالي يرو مسارا موتما أراكيلو سينن تستد تهجرا جيتنا منا TPLF in yero masara motumma arakilo sente oromia gutu ke sente nama ajesa turte nama hida turte nama sama turte wahundo guda turte wanden de se tufa arra TPLF in shabia nutti fideti abiyin warana motumma bi alati nudawe jette himat garu kanin an sena ke sat an matan ki raga baudan dahu TPLF in موتوما إرترا فايدمتي أد بلسوما أرومو هنگا غوبيلت ورانا ترتي يتشو وانو ما إسين أمة أرومو ردلغا ترتي تو أمان تن ديبئي إسين ردلغا وانو يكما TPLF دلغا ترتي تو أم ديبئي بلسغنان إسان ردلغا جراجي تي يات كنافو يكم توت ماتو وال يكا جرا وليس أجيسا جرا وليس واني قرا جرا لچو تو أن أكلمة قوتي دين أمة أرومو تي جيتين أمانا. نموني توكو توكو يرو TPLF فيرا أمة أورومو قداني لالانيس نمولاتا. مي إما خانا أكامي لالتا TPLF في بلسجنان أمة أورومو تيف مالي جنة ديفاين غورو دن دين. كان يتون قمو أمة تغرائر را عدد دبين بيك. باي غلطة غافي باي باي برباجيف تورتوني نوفاك أورومو تي أمة كينا بيجا. Dugaan bercuma sih, wanita itu jadi 100% dugaan ane wajib usirat waligala. TPLF cerak apa dah turut, warga di dalam itu berbuntu anggota turut. Cerak apa dah turut, so nama tu you aku masalah konstitusi ini hari si makaraf Hindi gerhar lejat tu, fikir lese le mereka nama biaya bulan jadi lejat tu, so aku jiru lu. Authentic kata he, kat dugaan bakap umman ummat aku jira tu jar moni sabah sabah dugaan bakap umman aku hijra tu kan tasis ini sih. Dr. Bimfa opinion of Jarmot bro were her spirit to Lebanon to Kabul Messi. Yero Gavs and Gurmesitu, Umata can get in Bulchuraf, Umata can get Hajuraf, Oromota Uga, Kaumataf, Yadan, Kabiovit, Yadan, Kabudina Savajalatan, Kabudina Adamata Genjalatan, Kasabonum or Mogabesan, Balle Sani Fitani, if you will to Hagechada. Warra kalamati fi warra akka Dr. Abiyyif carraa guddaa kennanii waggaa 27 guutuu ummata oromoo hidhu ummata oromoo ajjeesu qabeenya isaa saamu wajjin dalagaa turan. So itti gaafatamummaa TPLF irra qabdu Abiyyi waluma qixa qaba. Waggaa 27 guutuu itti aanaa intelijensii taheetaniin ummata keenya ajjeesaa ture halkaamiin ciraa ture ija balleessaa ture biyyaa baqachiisaa ture qabeenya isaanii irraa saamaa ture waraabessa nyaachisaa ture وأنا جمع سيراتي نج سيراتي نوجد قدامي تربان وجهه جتام بوتو يلا على TPLF أبي يوم تورم ووتي والكتا دي غرا غرو ما تكيونكو خلاص سل هر مو أكتيف إن مين أما فهم نوانين كم ده فورم يا كيسة رفت واقول جون دهيم ماله هر مو تو the most dangerous enemy for دورم أم هر يرو هر رجل ركنتي TPLF شانت أسيت أتتباهتي جرتوان ته فهم نقول ده كباتي ورمو مين وانين دن دنيا Amat most aktif kan orang mohi, kan orang mohi Yesus, kan orang mohi biar rabas. Kan orang antum mah sebenarnya nafsunya lah demi sejarah jadi orang mohar rabi. So, mida kalau saya boleh dikatakan rah, boleh ajar orang mohi walau fokus menelal abi ummat hanya TPLF injala praktikali kata mana. Akamalah amat ayat cara jual kerja yang kita kembali, yang orang ini bahan mukanya Yesus. Orang muda sila dan detik kawan kafir yang muda kerja kafir cik suruh dan mana dati gurau kerja thay ini tersusah juru. Kafir yang muda kerja sampai se kan balai sajuru. Makau bodin ada apa atau kafir jual muda mati kafir ajaru. Jual itu tu ko magalah kisah tikan Yesus ini berabis saf kena juru. Harra aku makalah sa abis. So at this level harang kalau yang lalu Active enemy, kasirriti nu balles unrat hojjetaa jiru TPLF in caalaa abiy. Kana jechaan yaadaan garaagarummaa qaba jecha miti isa kaleessa asirratti hin dhufne walaal. Tokko kana. Lammaffaa TPLF dogoggora kaleessa hojjette qofa yoo osoo hin ta'in, achiin asuu iyyuu dhiifama gaafatte hin beektu akka jaarmaa haatetti. Nuti ummattoota sabaaf sablammoota kana miinee jirra, dogoggorree jirra. Abiyyi maqaa paarlaamaa isaaniitiin dhiifama haa gaafatu malee TPLF akka jaarmaa haatetti guyyaa takkaa mootummaan isaanii waa jedhee beeku.
TPLF wajjin beektu ilaalchi sun akkuma jiru jiraachaadha. It is pending. Ilaalchi duraan hin agarte olaantummaa keenya qabachuu dandeenya jedhu sun akka taane taane goof tokko biyya bakka sanitti dachaananni jedhu sun inuma jira jechaadha. Haga namichi ol baasee sitti namnitti lakki namichi kun waan gaarii yaada jechuu wanta dandeettu jiru. So bifa sana iyyuu ilaalle ammas rakkoon abiyyi qabuu fi rakkoon TPLF qabdu waluma qixanuuf. Bakka takkatti garuu TPLF fi abiyyi waan garaagarummaa qaban na fakkaata. In terms of tactic and strategy. Tokko abiyyi humni inni filateetiin ammatti qabsoo waliin gochaa jiru yookaan ammoo humni isa deeggaru humna naftanyaati. Humni naftanyaa kun ammoo fudhanii inni qabu Itoophiyaa bara Haayile Sillaaseetiif achi dura turte. Warra dargiidhaan booda dhufe hundumtuu seenaa Itoophiyaa balleesse, seenaa Itoophiyaa diige, ijoolleen humaan beeyne, maqaa baranne jedhuun sirna caasaa kenna kan mootummaa, kan mootii irratti hundaa'an jalaa diiganii seenaa Itoophiyaa balleessanii kanaafuu isa deebisuu qabna. Olaantummaan amaaraa, olaantummaan aadaa isaanii, olaantummaan amantii isaanii, olaantummaan alaabaa isaanii deebuu qaba inni jedhu kun fi abiyyi walitti maxxananii jiran. Kana jechuun maal inni qabsoo Oromoo fi sabaaf sablammoonni biroo waggaa 1500 guutuu irratti qabsaa'aa turan of duuba deebisuu irratti abiyyi is the most dangerous. TPLF isa kana ni mormiti. Uummata keenyaa jechuu otoo hin ta'in ofumaafuu uummatuma Tigraay mataa isaatiif akka uummanni Tigraay ofii isaatiif bulchu. Akka inni aadaa isaatiin bulu, akka inni afaan isaatiin dubbatu, akka uummatu iyyuu TPLF yoo nama biraallee ta'uu dhabe, TPLF akka uummata san bulchitu naannoo ofiillee bulchuudhaaf haa ta'u ni mormite jechaa. Kanatti istiraateejikaalii TPLF fi abiyyi nuuf har'a irra diinni guddaan humna hundaan iyyuu abiyyi ta'eetu ni qajeelatti mul'ata jechaa. This is a strategy. TPLF uummata Oromootiif diinaa miti waan jedhu miti kennuuf keessaa qabu. Haala hariiroo siyaasaa tarree isaan galan keessatti. Tokkoffaa dhimma federeeshiniif yookaan mootummaa mirga sabaaf sablammootaan federeeshinii inni jedhu sunillee doesn't have one aanaa fi kan qabu. Namni akka barbaadetti buluu mirga isaati federeeshinii kana keessattis federeeshinii kanaan alattis. Garuu iyyuu wanni guddaan maalinni sabaaf sablammootni uummanni Tigraay of bulchuu qaba isa jedhu kana TPLF illee yookaan Tigraay uummanni Tigraay illee ni amanaa. Abiyyi immoo kanatti hin amanu. Kanaafuu iyyuu warri humnoonni uummanni tokko sabni tokko of tahee. Seenaa ofii ofii guddifatee, aadaa isaa, afaan isaa ofii guddifatee, naannoo ofii bulchuu qaba isa jedhu sanarratti TPLF wajjin political ideology Oromoo fi sabaaf sablammoonni biroo sheerii godhatu. Kuni waan akka iyyuu shakkii waan hin qabne. Nuuf jettee tiniin san sheerii gooti? No. Uummata Oromoo jaalattee yookaan Sumaalee jaalattee yookaan Walaayittaa jaalattee yookaan Sidaamaa jaalataniiti iska san godhan? No. Mataa ofiitiin jedhanii san godhan jechaadha. Amaarillee eenyuuf san godha? Mataa ofiitiin san godha. Abiyyi har'atti ifaan ifatti sabaaf sablammoota biyya sanii warra qajeelatti ideolojikaalii diina ta'e wajjin jira waan ta'eef is more dangerous to all nations within the empire. So TPLF mootu iyyuu deemtee humna duraan qabdu sun qabaachuu waan hin deemneef wanna ideolojikaalii gama tokko gama san jiraachuu qofatu iyyuu otoo hin ta'in gama gallaafuu deemuudhaanis deenjerii guddaan fiddecha. Kun kan humna kana lamaan laalu. Uummanni Tigraay garuu akkuma uummata jettu akkumatu jettee TPLF hin adda. So TPLF ijaarumaa siyaasaati. Yoo uummatichi jaalate of course uummata wajjin jirti. Yoo uummanni jaalate namootu iyyuu uummanni ijaarumaa biraallee dhaabbachuu danda'a. Yookaan immoo TPLF kan akka ofii barbaadetti illee qajeelfachuu danda'a. So ni waan birooti. Uummanni Tigraay sababa TPLF ajjeefamuu qaba, hidhamuu qaba, biyyaa buqqifamuu qaba, ilaalcha jedhu hin qabnu jechaa nuti qabsoon keenya fakkeenyaaf akka Oromootitti sabarratti miti sirnarratti jechaa. Sirna abiyyi ijaaruu deemu kan madurallee TPLF ijaaraa baatee kan humnaan kan Oromoon irratti qabsaa'ee diigisan amma mootu kan biroo kan ijaaruu deemu kanarratti qabsoofna waan ta'eef eenyutu isa deeggaraa fi sirnichaa wajjin malee qabsoon keenya warra isa deeggaruuf sirnicha inni ijaaruu deemu wajjin malee Tigraay wajjin miti yookaan uummata Tigraay wajjin miti. Isa kanattu iyyuu dabalee Eertiraan illee jirti baay'isee sadii qofa lamaan san qofa miti. Akkumattuu jettee bara 1900 keessa Shaabiyaadhaa fi TPLF wal ta'anii Shaabiyaan humna Oromoo. Akka TPLF bakka aangoo qabatteetiin buna kennaa fi qabeenya Oromoo saamuu danda'an Shaabiyaa TPLF aangoo irratti tiksaa turte. Bakki isaan irratti wal dhaban Oromoo irratti otoo hin ta'in mirga sabaaf sablammoota biroo haa tikfamuu irratti otoo hin ta'in qabeenya Oromoo kan TPLF saamte quuftee gaafa jettu amma booda ani of gahee jira of danda'ee jira ati na wajjin saamuu hin dandeettu jettee walitti kanan qofa Shaabiyaadhaa fi TPLF wal lola. So still innillee diinuu biraati jecha. So kanas irraanfachuun irra qabu ikweeshinii isaan keessa jira innis. Inni kun ammoo tuyyuu akkuma duratti jenna abiyyi wajji wal tumseera. So abiyyi ammallee humna dabalataa kan Oromoodhaaf diina ta'e kan biroo qaba jechaadha. So Oromoon bakkeen itti xiyyeeffachuu qabu humna ofiifuu ganaa hin jiraadhu keessa jiru kan kamatti TPLF fi saba osoo hin ta'in kan inni irratti xiyyeeffachuu qabu the most dangerous. Gareedhaaf uftuulummaa guddaadhaan
babal'achuu dhaaf fedhii guddaa qabu. Kanammootuyyuu deeggarsa meeshaa kan mootummaa jiddugalaa qabu, meeshaa waraanaa, ka diinagdee, ka dippiloomaasii sababa mootummaa jiddugalaa irraa argatu kan akkasumas ekstenshinii ammootu irraa dhuusan isatu uummata keenyaaf hamaadha. Garasitti xiyyeeffachuun baay'ee sirriidha. Uummataa fi paartii gargar baasuun baay'ee sirriidha. Akkuma PP'n nu bakka bu'uun jechaadha. Biyyamma fakkeenyaaf nama Oromooti jedhama. PP'n duraaniin OPD turte. Akkuma OPD'n bakka nu bu'uune TPLF illee uummata Tigraay bakka hin buutu jennee ilaaluu danda'u qabu nurra jira jechaadha. So Abiyyi bakka nu bu'u Oromoo jedhamu malee. Isimila. So kanaaf akkuma biyyi naannoo keenyarraa balleessuu barbaannu uummanni naftanyaa kunillee ammootu Abiyyitti cillaayeffatee, Abiyyitti hirkatee humna isaa deeffatee uummata keenya irratti akka inni ijaaranii barbaanna. Shaabiyaanis immoo achuma keessaan harka galfattee biyya keenya akka inni dhuunfanii barbaanna jechaadha. Akkanatti ilaala. Bareeda. Yaada gaariidha. Waa'een firummaa fi diinummaa kuni istiraateejii fi tatooftaatii fi tatarsimootiin difaayin godhama. Wanni garuu ani nan mul'atu mormi tokko uummata irraa adda. Yeroo TPLF jennu uummata Tigraay jechuudha miti. Murni siyaasaa tokko kan ijaaramee orgaanaayizir ta'ee hanga sadarkaa mootummaatti jechuudha. Leevelii mootummaatti yeroo orgaanaayizir ta'ee murni tokko ikoonoomii guddoo qaba, paawarii guddoo qaba, meeshaa waraanaa gurguddaa qaba, waan qabu kana hunda fayyadamee uummata tokkorratti yeroo miidhaa geessisee yakka raawwatee murni sanii masaraa mootummaa keessaa bahuu baatus diinuma uummata saniitii jeetin amana. Maaliif yoo jenne dargiin uummata Oromoo irratti miidhaa godheef waan eega aangoo Araakkiloo keessaa bahe booda diina Oromooti jechuun ani natti mul'atu. TPLFis bara 27 yeroo aktiif ture san yakka uummata Oromoo irra raawwatan akka atuu jettee oofishaalii dhiifaman gaafanne hanga ammaatti. Yoo Araakkiloo deebi'e yakka san ittuma deebi'aa jechuudha implaayi godha wanni kun. Osoo san implaayi godhuu baateehu yakka uummata Oromoo irra dalaganiif itti gaafatamuu qaba murni kun je'eetin amanaa. Maaliif bilxiginnaan yoo baru Araakkiloo keessaa bahe murni biraa yoo Araakkiloo seene bilxiginnaan diina Oromootii mitii jechuuf deemnaa jechuudha yoo saayikooloojii saniin kan deemnu taate. Kanaaf murni uummata Oromoo irratti yakka dalage cuftinu murna mootummaa Minilik irraa jalqabee hanga ammaatti murni jiru murni san jechuudha. Murni san keessaafuu hanga lubbuun jirutti uummanni Oromoo seeraaf dhiyeessee adabuu qabaa, panish godhuu qabaa jeeti namana. Malee akka firaatti fudhachuun qabu murna san. Amma gara uummata Tigraayi deebina. Qabsoon kana booda waa'ee TPLF the game is over na fakkaata. Waa'een TPLF kana booda akka mootummaatti bara lamaa fi cinaa akka mootummaa naannoo jiraatee jira. Kana booda akka riphee lolaa yoo jiraate sanuu murni yakka dalage san kana booda aktiif ta'ee sossoo'uu waan danda'u natti hin fakkaatu. Umriin isaaniillee deemtee jirti. Daddabiitti deebi'anii kana booda waan gaaraa fi hallayyaa bu'anii fiiganii ari'anii qabanii qabsoo riphee lolaa geggeessuu danda'an abadan natti hin fakkaatu. Murni yakka dalage san kana booda yoo abbaan fedheehu isaan adabaman ani akka waan gaariitti hin fudhadha. Maaliif? Yakka qaamni dalage tokko seera addunyaatti yakki yeroo hunda yakkuma expiring godhu namni murni yakka dalage tokko anytime adabamuu qabaa jeetin amana. International law seera addunyaallee kanuma akeekaa keessaafuu namoonni murnoonni yakka waraanaa crime against humanity, war crime kanneen akkanaa murnoonni dalagan namoonni dalagan international law duratti dhihaatanii adabamuu qaban seera addunyaatii kana ja'a. Kun akkas. Garuu qabsoon kana booda impaayera Itoophiyaa san keessatti deemtu addatti Tigraay keessatti wanni deemu waan jiru natti hin fakkaatu. Wanni guddaan kana booda expect godhu qabsoo uummanni Oromoo bilisummaadhaaf godhu. Qabsoo waraanni bilisummaa Oromoo godhuutu kana booda murteessaadhaa jeetii yaada. Maaliif yoo jennee gara bahaatiin Jibuutiirraa, Somaalilaandiirraa Somaaliyaa guddittiirraa gara kaabaatiin, gara kibbaatiin, gara Keeniyaadhaan wal daangeessa, Saawuz Suudaaniin wal daangeessa, Suudaan guddittiidhaan wal daangeessa. Uummanni kun uummata miliyoona 60 lakkaa'amu uummata gaafa Afrikaa keessatti jijjiirama fiduu danda'u jeetin yaada. Garuu qabsee riphee lolaa Tigraay qofa keessa kana booda gaggeeffamtu hangas hunda signifikaantu waan taatu natti hin fakkaatu akka nama tokkootti.
garu bu'a ummanni oromo gara dihatin qabsoori pelola geggeessaa jira gara kibbaatiin qabsoori pelola geggeessaa jira gara bahaatiinis qabsoori pelola yotti dabalamte ka hafe gara kaabaa qofaa jechu daareekshina hafe san gara kaabaa yoo wayyaane osoo hintaane ummanni tigraay bakka san uraa jirtu san guute mootummaan bilxiginnaa kaabaan kibbaan bahaan dhihaan qabsoo hidhannootiin hudhamtee qabamuuf teessi jedheti yaada qabsoo ummataatiin. Qabsoo ummataa saniin mootummaan bilxiginnaa kunis jilbiiffatee akka seeraaf dhihaatu waa takka illee shakkii hin qabu jechuudha. Kana booda qabsoon ummatootaa dalanuuf hin hinti warri Tigraay ka duraan bara lamaa fi cinaa useetuma ijaan nu laalaa ture nu waliin wareegama seenaa jechu kana booda. Nuti bara lamaa fi cinaa wareegamaa jirra. Isaan hanga ammaa callisaniituma taa'aa turan malee ibiddi tokkollee isaanirra hin buune ture. Kana booda garuu ibiddi isaanirrallee ni bu'a. Ibiddi nurra bu'e isaanirrallee ni bu'a. Biitti guutuun ibiddaan belbeluuf teessi jedheti namana. Kanaaf haalli kana booda impaayera san mudatu kolonel Abiyyi mudatu akkamitti tilmaamta? Baay'ee galatoomii. Dura kan TPLF makana iyyuu akka tokko irraa dubbachuun gaariidha. Isaan amma balleessaa duraan jette san TPLF hin qofa otoo ta'in warra achi ture. Akkuma tu jette namni tokko namni nama miidhe seeraan adabamuun sadarkaa addunyaatti haa ta'u sadarkaa naannootitti sadarkaa biyyaatitti baay'ee barbaachisan. 2018 wanni uummanni uummata keenya dogoggorsiisan keessaa sacrificing justice for peace jecha wannaa jiru tokko jechaadha. Haqa tiksuurra haqa dhiifnee nageenyi haa dhufuunsa jedhan jechaadha. Har'a nageenyi illee jiru haqni illee jirtu. Abiyyi soba akkasii kanaan aangootti dhufe aangoo qabate. Abiyyi warra seeratti dhiyaachuun mala keessaa tokko. Waan waggaa 27 dura yoo ta'u dhiifne wagga 2 dabre kana keessattu wanni Abiyyi dalage waan seeratti dhiyeessisu. So inni nama seeratti nama dhiyeessuu danda'u miti. He doesn't have the moral, the ethical. Criteria standardii saniin guutuun. So eenyutu seeratti nama dhiyaasee akka jedhu saniin yoo ilaalle qofa biyyi warra dhiyaatu keessaa iyyuu inni tokko waan ta'eef hattuun hattuu biraatiif wajjin wal lolteef seerri tiifamaa jira yookaan ammoo haqxi tiifamaa jira waan jedhu irra nu geessu. Waan akka ilaalcha kiyyaatitti waanuma aangoo irra tureef waanuma aangoo irra jiruuf aangoo immoo karaa dogoggoraan waan itti dhufeef carraa san argatee TPLF itti duule malee abiyyi warra ajjeefamuu qabu keessaa yoo ajjechaan illee kan barbaachisu ta'e hojii isaati irratti hundaa'e yookaan hidhamuu qabu keessaa yookaan immoo seerri irratti jiguu qabu keessaa yookaan of defendii qabu keessaa lakkoofsa tokko faarri jira. Waggaa 27 qofa otoo hin ta'in achiin alallee waan itti fufeef. So kanaaf gama sanii yoo ilaallee TPLF inni garaagarummaa takka hanga ture qeensaa hin qaban. Ta'isaa irra hammaattiyyuu, ta'isaa irra jabaattiyyuu, qabsoo Oromootiin, qabsoo sabaatiin aangootti dhufe sabuma aangootti isa fide san nama hunda dura fixuu ka calqabeessa waan ta'eef nama hunda dura karaa lolaa kanas kan kana keeke ka fide kan hunda ka fide isa waan ta'eef irra hammaatti iyyuu Abiyyi waggaa 2 kana guutuu itti ajjechaa Oromoota irratti hidhaa Oromoota irratti kan dabalaa ture isa waan ta'eef TPLF humna dhabdee biyya isiniitti waan galteef ka duriif itti agabatamtu malee ka boodatti dabalatti kan ofirraan qabdu. Tokko uummata keenya keessatti wanni qulqullaa'ee taa'uu qabu maalin waan TPLF itti gaafatamtu maraa OPDO walumaa gala itti gaafatamti akka jaarmaatitti. OPDO keessaa immoo the leadership, the heads of the organization itti gaafataman. Isaan keessaa immoo hunda caalaa Abiyyi fi Lammaan itti gaafataman. Abiyyi kanallee bakka kana kan kaa'e lammaa sanallee irraanfachuun nurra hin jiru. Haadhaallee aangoo irraa jirri wal buusuu ni danda'u akkuma TPLF wajji wal lolan. Abiyyi Lammaa ajjeesuu ni danda'a akkuma amma Dabre Tsiyoon ajjeesuu deemu. Garuu wanni isaan dalagan tokkicha. Dabre Tsiyoon amma Abiyyi ajjeeseedhaaf Dabre Tsiyoon lammaa caalaa yookaan akka lammaa dhugaa qaba jechuun dandeenyu jecha. So abbaan balleessa balleessama qaba balleessa sana namni itti gaafatamuu qaba. Kana dogoggorri dhalate yeroo qabsoo bara 2018 irratti uummanni Oromoo bakka silaa qabsoon ta'e nagahuu barbaadurra miidiyooma keenyaan namuma keenyaan karaa irraa wal dogoggorsiifnee wal baafnee humna TPLF Oromoo ittiin cunqursuuf ijaaratte. Humna qabsoo Oromoo faallaa faallaa qabsoo Oromoo deemaa ture. Ka jaarmoota keenya diigaa ture. Ka sabboontota Oromoo ajjeesaa ture. Inni kun furmaata nu ta'a jennee gaafa saraa san qabanne dogoggorri guddaan uumamee ajjechaan kun itti fufe. In fact dogoggora saniif numarti nuyi itti gaafatamu mallee fudhachuun illee baay'ee gaariidha. Because sirna naftanyaa kan amma deebi'aa jiru kanaaf karaa kan bane ka balbala bane isa waan ta'eef dogoggora santu
sirna naftanyaa kanaafis ajjecha Oromoo kachiin booda jiruufis hidhamiinsa Oromoo amma itti deemamaa jiru kanaafis miidiyaaleen keenya barbadaa'uufis beekaa Oromoo balleessuudhaaf qacarraa bane akka qabeenya Oromoo saamsaa jiru dogoggora yeroo sanii waan ta'eef. Tokko kan. Lammaffaan kan gama Hegereetitti achi ilaalletiin yoo akeeknu infaakti bakka duratti sanatti deebiin irra jira. Waan amma tahaa jiru kana Tigraay keessatti katahuu qabu silaarrame akka biyyatti. Gaafni tahuu qabu gaafa qabsoo Oromoo karaa kee irraa otoo hin baasin yaadichi kun qajeela deemuu qaba ture. TPLF must face justice. TPLF fi kittilayyoonni isii kan yeroo sanillee hundumti isaaniiyyuu seera dhiyaatanii seeraan of defend godhanii abbaa seerri baase haa bahu abbaan seeraan hin baane immoo seera dhiyaatee hojii isaa haa argatu kan jedhu amma dura tahuu qaba ture. Gaafa 2018 jechaadha. Otoo Abiy gaafa sana. Innis akka namaatitti TPF illee akka warri isaa hoogganu illee akka namaatitti seera dhiyaatanii turan tahee rakkoo amma irraa dubbannu kan akka kompleksitii biroo irraa dubbannu jechaa. This is very important. Katabri koo hammiti hegereedhaaf. Hegereedhaafuu namoonni har'atti aangoo qabatanii uummata keenya ajjeesuu itti fufan carraan biroo akkuma 2018 kennamee fi dogoggora biroo deebi'uu dandeenya jechaa. Sun dogoggora daangaa malee guddaa waan ta'eef. Tokko kan lammaffaa 2018 keessatti otoo yeroo sanitti TPLF irratti tarkaanfiin haqaa fudhatame tokkoffaa uummata Tigraay keessatti tufamtee turte jibbamtee turte uummata biroo keessa qofamte. Uummanni Tigraay hoyyuu isiintu kunoo waggaa 27 guutuu saboota biroo miidhee keessatti uummata Oromoo miidhee uummata nu jibbisiisee uummata wajjin akka hin jiraanne nu taase jedhee uummanni Tigraayitti ka'ee ture. Yeroo sanitti TPLFiin adabuun seeratti dhiyeessuun carraa guddaa ture jechaa otoo lolo biroon kaasin. Hooggantoota isaanii qabanii mana seeraatti dhiyeessuun hin danda'amaa ture jechaadha. Uummata irratti duuluu akka har'aa ta'u kan osoo hin ta'in. Dogoggorri guddaan akka TPLF lubbuu godhattee uummata keessattis hundee godhattee deebitee of tuulummaa agarsiistu kan taasise sirna naftanyaa ijaara jedhee poolisii Abiyyi qabatee dhufe. Soo kanaafis itti gaafatama qaba ammas. TPLF mayyuu akka lubbuu godhattee deebitee humna jettee of yaaddu godhuudhaaf sirna naftanyaa sana akeekumsa dogoggora badii biyyoowwan dalagee waan ta'eef. Irra caalaa irra deddeebi'ee namni badii hegeree deemtuuf itti gaafatamu Dr. Abiy. Kana qofaa miti amma kan hegereetti achi ilaalla. Biyyattii san keessatti lola dhufuu deemu sababa adeemsa Dr. Abiy baay'ee guddaadha. Amma booda sirumayyuu akkanatti fakkaatutti ifa bahee wanti deemaa jiru olaantummaa Amaaraa san gaggeessaa jira waan ta'eef naannoo sanitti warra jiru qabu itti dheeraa. Lammaffaa immoo hidhannoo impaayirattii keessa jirtu akkuma jirtu naannoo Amaaraa geesseera. Military infrastructure guutuma fuudhanii maqaa lola kanaatiin Amaaratti hidhanii jiran. Amaarri qawwee kan achirraa deebisanii jiru. Taankii achirraa deebisanii jiru. Roobbilaa achirraa deebisanii jiru. Meeshaa waraanaa meeshaa lolaa kan naannoo Amaaraatti galee lakkiin deebifna siin jedhu gaafa lola kanaa gartee jabaate deeme. Maal ta'uuf deema jechaa? Amaarri qofti hidhate sababaaf sablammoonni biroo hundumtuu hidhannoo hiikkatanii Amaarri qofti nama fixuu deema jechaa? This is very dangerous for the ummatoonni biraa kan hubachuu qaban maalin wanni deemaa jiru Abiy maqaa TPLF fixaa yookaan mootummaa Tigraay of jalatti galchee bulaatiin Amaaratti tooftaadhaan akka hidhaa jiru namni hubachuu qaba jechaadha. Waan waggaa 150 dura ta'e jenne san arra ta'uuf deema jechaadha. Amma hegereedhaaf akka dhufuuf deemu. Kuni sabaaf sablammoota birootiif uummata akka Oromoo gurguddaa kanneen lakkoofsa isaanii qofaan milkaa'uu dandeenya jennee yaaduu hin dandeenyu jechaadha. Kanaaf haalli akkasii kun otoo baay'ee ittiin fufin. Uummatoonni martinuu akka mootummaan Abiy kun kufu ammumarraa sirriitti hojjechuu qabu. Uummanni Oromoo waggaa lamaan dabre kana guutuu itti jira. Maqisaaf danda'ameen garuu immoo kana caalaa itti hammaachuu qaba itti jabaachuu qaba. Maaliif waggaa lamaan dabre keessatti humni naftanyaadhaa kan inni onnee itti horu kun hidhannoo gahaa qabaateen irratti doolan turre garuu amma adeemsa keessa hidhannoo akka qabu isaanuma qofa ta'ee duruyyuu Itoophiyaa sana nutti uumee isin nu sagaduu qabdu nuti waaqaa. Wahalikkiin yookaan namoonni namaa kan ittiin shallagamu Amaaraanii kan jedhu kana odeessaa turan waan ta'eef amma wanni mul'ataa jiru Amaaraa jignaanaan agartanii dhaadannoo isaanii agartamti. Akka Amaaraan jiru tokkichu addunyaa kanarratti nu malee namni jiru waan jedhu kana oofaa jiru. Kanammoo Abiy fuudhee meeshaa lolaa itti hidhaa jira waan ta'eef uummatoonni sabaaf sablammoonni hundumtuu otoo oolanii hin bulin mootummaa kana naannoo isaaniitti caasaa isaa diiguudhaan. Caasaa mootummicha paartii biltiginnaa jedhamu naannoo bakka inni hojjetutti hooggantoonni isaanii akka hin hojjenne taasisuudhaan warri keessattuu hidhannoo hidhateetiin mootummaa kan ajajamaa jiru kan sabaaf sablammii biroo keessaa dhalate mootummaan kun deemee olaantummaa Amaaraa isaanirra kaa'aa jira waan ta'eef
ajajoo taarii inni ajajuu laa kan ilaala ajajoonni kun hundumtuu saba tokkotti deemaa jiru jechaa kun hundumtuu deemee humni wattaddaraallee humni poolisaallee saba tokkirraa kan ta'e kan achi keessatti isin nagahan jiraachuu hin dandeenye gadaantummaa fudhatanii akka isin jiraattan mootummaan kun isin taasisaa jira waan ta'eef warri hidhates warri hin hidhatinis sabaaf sablammoon birootis uummanni oromoollee warraaqsa isaa itti fufee mootummaa kana mataa naannessee lafaan dha'uun har'a barbaachisa jechaa tumooroo wulbii tuulet akka amma deemu kanatti waan waggaa 150 guutuu jarri dhaadataa turan minilik dogoggorrisaa guddaan uummata oromoo uummata bal'aa lafarraa fixee akka reedii indiyaa godhuu hanqachuu isaattu uummanni kun deebi'ee lafaa ka'ee akka nu falmu taasise amma booda qabsoon keenya lafarraa fixuudha kan jedhu san karoora santu dhufuu deemachaa. So naannoon gaafa Afrikaatti akkuma tu jettee uummata oromootii wajjin biyyoota hedduutu saboota hedduutu ollaadha isaan kun hundumtuu jeequmsa guddaa keessa yeroo deemu irra guddin namoo namni rakkatu uummata oromooti. I'm telling you. Why? Sirna kana sirna abiyyi abjootu namni fudhanne sabni guddaan impaayera kana keessatti na sodaachisa naan ta'u narraan fudhatu jedhee naftanyaaf inni illee sodaatu uummata oromooti. Kanaafuu duulli dhufu inni irratti deema. Ammoo yoo irratti propaganda isaanii ni agarta beeku. Waggaa lama guutuu shanee jedhaa turanii ammoo ifatti baasanii shaneen waraanaa jirti TPLF wajjin ajjeesaa jirra Wallagga keessatti akkan ajjeefneerraa, dhiha keessatti akkan ajjeefneerraa, inni kibba keessatti akkan ajjeefneerraa. Itti fufa qabsoon kuni gaafa TPLF kaaba keessatti moo'annee as finfinnee keessatti as dachaanee isaan finnaa jedha. Shanee inni jedhu kun koodiin isaa Oromoo jechuudha waan biraa of keessaa hin qabu. So Oromoo fixuudhaaf karoora akka qaban ooradii lafa kaanii deemaa jiru. Kanaaf uummanni keenya wanni amma deemaa jiru kun sirni naftanyaa maqaa mootummaa Itoophiyaatiin nama Oromoo fuuldura kaa'ee jeneraalota lamaa sadii maqaa isaanii yaamanii Abiyyi fuuldura taa'ee akkuma Daani'eel Kibrat jedhe namni abjuu minilik fiixa baasuudhaaf fuuldura taa'ee ittiin deemu nama Oromoo ta'uun hunda caalaa na gammachiisa kan inni jedhe sun isin fixuudhaaf Oromoo fixuudhaaf itti gammaduudhaaf hojiin hojjetamaa jira uummanni keenya alaa keessaa. Wal qabatee wanni kun akka fashal, wanni kun akka kufu, mootummaan kun akka umrii hin qabaanne hojjete malee hegereen akka malee baay'ee sodaachiftuudha jedhee yaada uummattoota kibba jiruu fi uummata Oromootiif. Bareeda. Mee amma gara waa'ee dhuma lola kanaa ni goolabna. Waa'ee waraana bilisummaa Oromootii waliin waan dhiibbaa lolli kun qabu laalla. Dhiibbaa yookaanis faayidaa lolli kun qabu laalla jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo an akkaan amma laalutti carraan inni argate the golden chance jeetti ilaala. Maaliif yeroo waraanni raayyaa ittisa biyyaa mootummaan kun niin qaba jedhee amanu cuftinu walit guuramee gara Tigraay bobbahee jiru keessatti argamnaa jechuun. Yeroo akkasii kana keessatti lafti Oromiyaa hadiyyoo jirti. Waraanni ittisa biyyaa waraanni mekaanaayizir ta'e waraanni taankii gurguddaan madfii gurguddaadhaan madaafaan waan adda addaatiin meeshaalee gurguddaadhaan silaa sossoohuu danda'u cuftinuu fuula isaa Tigraay keessa jira amma riyaalitiin jirtu. Achirraa lolaa jiraa jechuudha. Oromiyaan lafa jirti hadiyyoo jirti. Namoonni tokko tokko amma gaafiilee kakaasanis ni jiran. Waraanni bilisummaa Oromoo yoo irra loluu baate yoom lolaa jaanii gaafiilee namoonni kaasanillee ni jiranii jechuudha. Carraan waraanni bilisummaa Oromoo amma argate kuni yoo daddafee itti fayyadamuu baate the time is running. Mangistuu Hayilamaariyaam yeroo Somaaliyaa gara bahaatitti Somaaliyaa moo'ate yemisraaqu dil basameenuu iddaggamaal jeeti gara kaabaa qajeelee jechuun Mangistuu Hayilamaariyaam. Maaliif injifannoo gara bahaatiin Somaaliyaa irratti argate saniin onnee horateeti humna guutuudhaan gara kaabaa dhaqee yeroo saniif. Warra kaabaallee haalaan dadhabsiisee jechuun humna oowwitu saniin. Ammaas Koloneel Abiyyiin yoo Tigraay keessatti injifannoo galmeessee waa hunda too'atee konveenshinaalii lola konveenshinaaliidhaan akka injifannoo argatu an shakkii hin qabu. Konveenshinaalii jala kanaan ni dhawaa wayyaanillee achi keessaa ni baasaa maqalee keessaa illee ni dhiichisa. San booda immoo fuula isaa gara Oromiyaa waan garagalchuuf jecha lolli yeroo sanii lola ulfaataa ta'a. Ammaan tanoo immoo waraanni bilisummaa Oromoo carraa kanarra gaarii waan qabu sinni fakkaata yoo amma daddafee sossoohuu baate humna guddootu diinni humna guddaadhaan gara waraana bilisummaa Oromoo akka fuulleeffatu beekuunis barbaachisaadha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo carraa kanarra gaarii akkamiin laalta waan kana waraana bilisummaa Oromooti wajji wali hiite?
Ya, baik kalau tu bi, kalau tu kau ni repel la wan itu ni strategis ti mesti, kerana ada orang nak lalai ni, kalau motu itu bolu magalat ti, kalau mesti halat cuma mungkin denda. Toko, aku matu jette motu mana abis ti pelle fin tuh curaf, yo katigrain ni aku mungkin tu boleh galat ti jilbi fakih suraf. Warana kau bunduma akan necirafe, kalau orang tu hudumina kau debis, syakin takkan jitu. Even hegeri dapat jilolli wan itu ni. Hun disa kejurung kat dewa hecha meti debil debil leyu bodal le. Karena aku kuna mau orang mau after raba ye bana. Orang mau kau meti sebab tu tu bro le. Orang agar te mau tu man nafsi nyada biye kena te debu. Abu balle suk amna kan juru cala yu balle suk amno rejit ya dunda. So karal karahe dunu je cara gudda bar. Tok karena negara ini jolle de kamzani fira bo rafil le cara gudda bana. Humni akadrani lanu hundat ti babal ate nanu hundat ti nama jisu nama rukutu. La kosaat ini terkata, karena motu ummat kesatih hafu, mor iraj ala sa kamotu ma afduranu, nama nama nikaba, efago dewi nama nujud ini aduan tuh, wari kundi nama iraj ala insani geranyate ummat kabat cuan malanif, ummenne cara hiri rabbahu alatifi, motu ma kanu firra gergel cura cara argat tok. Lama fa, hajuhcani, walfakata nana orang masih titipu udah muda denda, malif. Mautum mana kadang dah men, ummat itu berorak simpati agak cuper badam. Hanggalola senarno seniti bayi jemese demutti, orang orang alleh agak tu kunat agak cuper bad. Hidu fi aje surai nanti kaisu yala. Yaudah dah men mautu akan meragak jurutti ololli gari-gari ni wanin agak cuper badu. Hidam tuh tas yasa tu juga gari-gari geti se. Ummat awud jinak kena maulit araramu fakesem betham ya biji alamalam antroben troben di mana dah hujah. Iwaya jero gabab tuan kalbi ummat hatu. Fakese, hidup tu tak mana mana ada kesan gitu. Ise orang orang simpati, okam monato arga curaf. Cara aku akan demulle odai famajira. Sangko hayu miti. Hogan tu ta PP kanano orang meja kesatih hogan ajaran. Orang selama ni jib baby. Kerja sangat terfatun cuma yu. Anggo orang kasu orang fakese. Orang mau bijalati galan me. Karena mak kerja makajar mau sedet dating galan karena harga tu anggo kene. Oh motum mangku ni kunolali. Nama Kenya, anggota Kenya jira jadi fakih sulaf kalbi umat ayu hawatju saderka sederet akademi berbaru oleh fundo nijira cara. Anak mautuman hajuca duraning gua jira kan hirah surat cara malah nama Kenya. Karena hirah bawa rafille umat ni mautuman murmur rafille malah tu wana nanya halijuru bagai alam jat. Isak umat ini aku mautuman jat. Karena mautu jinanda Kenya hirah taran umfat curaf cara gudab bernama cara. Cara gudah benamku nak kira tak? Umat awal jual kuna murah, umat akan kebersihan curah, umat demak sih, demak furah. Balai sah mautum mak umat rangkeh sirat umat tihmani. Umat ni simpati, okam mautu jinato, ufi saat hidup curah, fakar cara argatus bal balik benama dia macam. So, ega umat ni akhir tu cara argatus malay. Namun wni tihan resources sunjira di negeri sunjira. Namun biaya lagi rupiah di negara kita kabu, akak-akak kerja resources itu argamu, hagam kurang ajar, hagam memotu yuhum ni ada degar ajar, orang nama lain juga hagam gergar ajar ni jenis, gafi bro hata humale, garu moch arra nak kuman senjaya kena, mbal asa dia macam, orang mana orang mau hidup curah si cerra argata, motu mana arra, hum ni basasa hajar tu male, ijesa gudda sa ger bro tuan gergal fatu, confrontation ni kaya selle senora fakumati jatte, hum ni saat ikkan sa, wahani gudda sa ger olahan tuan demu. Akka itifakka itti anjetti bakka dadahi tarkambi furacu wanu mammas jiruna itifakkata amfakke nyafi guya kalesa mumbayasanti salalit nanno salalititti ummatafi wubu wulkabate umna motumara tarkambi akka furata jiru odayfannu arge jira nanno wallagga tamidurata jira gujike sattahature I think kuni wanu mitti babalata de munafakkat wanti guddan isabosona kaysa jiru mitti anabiratti wanti guddan romo kakati jijiramu kabu akka tanu tiyan jachumma Hingga datang itu, in the last 20 years, sekarang di dalam sudut mata royof datang, nanu harar getir itu, namun nanu senjuru bayi insan itu, kapsun doromo hangatokko, bukker itu mana fath harar gefa, balefa, harom benda suni keru, akan nanu dihati tak kau lagi, hati tak kau jadi tak kau boran hati tidak tiap kapsa hajira, anat mulut, kunimal tu video nanjite, ololli barat era af kapsun doromo kehati deh marufi. Karena negara ini malay milkaun dan denu kerja ukur ni, umma ni mau barat era Afrika sokir hature hidan nuran, akka malay akka jilbi fatu galgalaga nama wantu mama turef, jilafi ololasan tuju umma takana saderka malay ragi ser. Somal tu jiramu kabam monubrat,
isa bosona jiru qofa irraa waa eeguu qofa otoo hin ta'in inni nidhatiin ka bosona hin jirre. Ka duraan hidhannoo kanaan baay'ee beekamu uummata mootummaa afoo dhaabbatu sun hundi yaada isaa jijjiirachuu qaba jechuudha. Yaanni karaa nagaatiin jennu sun milkaa'uu akka hin dandeenye. Milkaa'uu jechuun maali? Mootummaa nu qabaachisuu akka hin dandeenye. Uummanni hiriiraan mootummaa kuffisuu hin danda'a. Don't forget, nuhu kuffifneerra mootummaa yeroo sadi. Bara Haayile Sillaasee mootummaa Haayile Sillaasee kuffifneerra. Bara Dargii mootummaa kuffifneerra. Bara Wayyaanee mootummaa kuffifneerra. Hiriiraan qawween miti. Sossoyi uummataatiin. Garuu immoo sochii uummataatiin mootummaa kuffisachaa mootummaa isin taasisu. Kan mootummaa isin taasisuu danda'u waa lama baay'ee murteessaa. Tokko jaarmaa jabaa qabaachuu. Lama waan jaarmaa san ittisu humna ittisaa qabaachuu. Uummanni Oromoo bakka itti dogoggoraa jiru bakka lamaan kan. Tokko jaarmaa siyaasaa keessa seeneetiin jaarmaa siyaasaa jabeeffatee ijaarrachuu irratti namni keenya kan biyya alaatii qabee keessa jiru illee baay'ee irraa qoollifata. Jaarmaa siyaasaa malee garuu mootummaa argachuuf mootummaa ta'uu hin danda'amu. Lama. Lolli bara dheeraa karaa hidhannoo hiikkadhaa jiru kun TPLF qofaa turte, Amaaris qofaa ture, nutis Oromoo keessattis deemee dhufe kun akka uummanni keenya meeshaa ittiin of ittisan kan mootummaa ittiin nama qabaachisuu danda'u hidhannoo hin qabaanne taasiseera. Kanaaf jijjiiramni bakka lamaa dhufuu qaba jechaadha. Tokko uummannummaan mataansaa humna isaaf qabsaa'u kan bosona keessa jiru yaadaanis deeggaru, diinagdeenis deeggaru, qaamaanis itti makamuu barbaachisa jechaadha. Yoo fakkeenyaaf haa jennuuti naannoo Harargee yookaan Baale yookaan naannoo biroolee akkuma barbaadettu wagoon keessa socho'a jedhee uummata keessa inni socho'uu laale. Yoo uummanni mootuu iyyuu dabarsee isiniin kan diinaaf kennu ta'e rakkoo guddaadha jecha. Yoo uummatichi matammaansaa wagoo isaa jecha qabsaa'u ijoollee isaa qabsaa'u humna xiqqaadhaaf saaxila ta'e yoo shira diinaatiif hin saaxila ta'e sabootee jibadha yoo ta'e humna xiqqaan humna guddaa balleessuu hin danda'a haala hamaa keessatti. Kanaafuu iyyuu tokko hawaasa keenya keessatti. Namni yaadaan hidhachuu qabu. Meeshaa harkaa qabaatee qabaachuu baate hidhannoo malee mootummaa qabaachuu hin danda'an. Hidhannoo malee biyya qabaachuu hin danda'an. Hidhannoo malee ofittisuu hin danda'an. Hidhannoo malee nageenyiin argamu kan jedhu kun 100% uummata keenya keessatti amantii horachuu qaba. Gaafa sun ta'e humni amma jiru kunis tarkaanfii fudhachuu irraallee humna caalaa argataa deema. Carraa guddaas babal'ifataa deema. Yoo immoo qonnaan bulaan Oromoodhaa woboon karaa kana socho'aa jira kunoo jedheetiin agartee poolisii mana naannootittuu hime yookaan immoo wataadaruma xiqqoo takkattu hime otoo tarkaanfiin fudhatiin inni sitti duula taanaan ati isa carraan qabdu jechaadha. Humna harkaa qabdu iyyuu ficciisifte rakkoo guddoo keessa seenuu dandeenya. Kanaaf waan akkanatti fakkaatutti wanni lama wal deeggaruu qaba. Uummataa fi humni hidhate. Uummataa fi humni hidhate akkama wal deeggara uummanni karaa nagaatiinis humna isaa guddaa kana mul'isee mootummaarra socho'ee caasaa isaarraa fudhachuu qaba. Tokko. Lammaffaa warri dandeettii hidhachuudhaaf humna qaban, warri onnee gahaa qaban hidhatanii dhawootti makamuu qabu. Warri hidhate mootu iyyuu uummataa wajjin waliigalee tarkaanfii fudhachuu danda'u irratti bobbahuu qabu. Kuni lamaayyoo bakka takkatti wal qabate Oromoon yeroo gabaabaa kanatti gabaabaa mootummaa kana injifatti dhugaa dubbachuudha. Mootummaa kuffisuun Oromoodhaaf is a very simple agenda. Kuffisuun. Mootummaa tahu kan jedhu sanii dubbiin jabdu kan nu qabatte amma durallee jechaadha. Mootummaa tahuudhaaf sirriitti gurmaa'uun, sirriitti ijaaramuun, paartii malee biyya akka jiraachuu, biyya akka bulchuu hin dandeenye namni beekuun barbaachisaadha. Ijaarmaa lamaan kanarratti yoo xiyyeeffanne akkuma tu jettee bobboonis carraa guddaa qaba. Uummatichi garuu yaada isaa kakaraa nagaatiin harkuma wal fuunee qawwee moona, taankii moona, rooqilaa moona inni jedhu sun akka dhugaan ta'in you can see this very clearly. Aangoo irraa buusuu hin dandeette mootummichi akka inni hin bulchine goote garuu humni birootti caasaa sanii dhufa bakka san guutu. Warri hidhate warri gurmaa'icha. Haala amma jiruun ammoo Oromoodhaaf hegereen yoo inni daddafeen gurmaa'in, yoo inni daddafeen hidhatiin, yoo inni daddafeen waliin kakaasin sirni naftanyaa akka Oromummaa lafarraa balleessuu deemu walumaa galatti dhufaa jira. Wobboonis kana keessatti uummata wajjin wal hidhamee, walitti hidhamee sirriitti wal qabatanii fuulduratti deemuun baay'ee barbaachisaadha. In fact namni martuu wobboo ta'uu qaba akka ilaalcha kiyyaatti. Why should wobbo suffer for me? Mee anaafati illee ni jirra mi? Jarri kun obboleeyyan keenya itti gaafatama addaa qabani. Oromummaa naas ilaalti, isaanis ilaalti, si'is ilaalti, hawaasa keenya guutuu ilaalti. Qabeenyi Oromoo illee Oromoo guutuu ilaalti. Afaan Oromoo, aadaan Oromoo, seenaan Oromoo, wanni Oromummaa jennu kun akka lammii biyyaatti hunda keenya wal qixa ilaala. Jarri kunniin anaaf wareegamanii ani bilisummaa hawwuun uummatummaan isaa kophaa isaatiitti xiqqoo dogoggora qaba jechaadha. Hanqina qaba at least. Dhugaadha. Namni of kenne waan guddaa irraa eeguu ni dandeetta abbaa of kenne. Garuu inni haga ofii dandeenye godha malee haga inni dandeenye illee irraa eegunis gara tokkoon itti gaafatamummaa kiyya otoo hin guutin kan nama birootti murteessuunis baay'ee ulfaataa ta'uu deema jechaadha. Kanaaf hawaasa keenya keessatti namni yaadaan
yaadaan yoo xiqqaate xiqqaate yaadaan hidhataa ta'uu qaba, yaadaan hidhachiisaa ta'uu qaba, yaadaan humna ofii ijaarrachuu irratti qophaa'uu qaba. Isaanuma qofa irratti otoo iyyuu humna hin qabaanne irratti murteessuun gahaa miti. Isaa carraa mootummaadhaaf bana, carraa warra nu cunqursuuf bana. Yoo fakkeenyaa fi waan haa jennuuti carraa amma argame kan qe'attu sababa dandeettii hanqina dandeettii yookaan sababa biroo tarkaanfii gahaa hin fudhanne ta'e. Isaan faayidaan qaban yoo jenne eenyuuf humna ta'an? Abiyyiif humna ta'an, eenyuuf humna ta'an? Naftanyootaaf humna ta'an, eenyuuf humna ta'an? Warra Oromoo hamilee cabsee of jalatti bulchee Oromoon harkuma duwwaa deemtee yeroo maraa bara baraan akka nama jala bultuuf humna ta'a malee Oromoof faayidaa hin qabu. Oromoof akka faayidaa qabu caalatti akka jarris jabaatan dinagdeedhaanis beekumsaanis namni biroo itti dabalamaa humnaanis deemutu faayidaa qaba fakkaata. I think there is a huge opportunity uummata keenyaaf carraa guddaa jira. Garuu itti fayyadamuu qabna. Hunda keenya ilaala. Hundumtuyyuu waa hundagaa miidiyaa irratti illee dubbachuun illee nurra hin jiru. Hundumti keenya akka Oromoon jabaatu humna ta'u irratti hojjechuun barbaachisaadha akka jedhu nan mul'ata. Bareeda. Dhumarra geenyee jirra. Waa'ee qeyrootti ni dabarra. Waa'ee qabsoo jennu yeroo qabsoo jennu kana misunderstandingiin tokko waan uummata keenya bira jiru natti fakkaata. Kunis maali? Moggaafummaa adda bilisummaa Oromoo raahuu sanii wajjin illee walitti dhufuu ni malaa laata jeetiin shakka. Maaliif amma EPLF warra Shaabiyaa kana yoo laalte Eritrean People Liberation Front dha maqaan isaanii. Warra Tigraay yoo laalte TPLF Tigraayan People Liberation Front dha. Maaligaa maqaan isaanii toonni agarsiisu People's Liberation Front. Ka uummataa jaarmee uummata ka if bilisoomsuu jechuudha. Yoo gara adda bilisummaa Oromoo dhufte immoo Liberation Front. Liberation Frontiin kuni akka gartee waan namni gartee yuunivarsiitii irraa eebbifamee woboo ta'uudhaaf murtaa'ee jiru tokkotti ilaaluun hin barbaachisu. Ani bara 20 woboo keessaan ture. Yeroo woboo keessa ture sanii fi yeroo woboo keessa ture sanii waan inni uummata kiyyaaf if kennee uummata kanaaf hin qabsaawaa karaa nagayaatiin waan akka fiduu hin danda'u jeetiin qawwee lafaa kaasee jechuudha. Yeroo waraana bilisummaa Oromoo jennu kanaas dachiirraa ol hin biqilu samiirraa gad hin bu'u. Uummataatu yeroo jalqabaatiif karaa nagayaatiin qabsoo godha uummanni tokko. Qabsoo karaa nagayaa godhee yeroo give up godhee dadhabe qabsoo hidhannoo seenaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromootis uummatuma Oromooti. Uummanni Oromoo qabsaa'e jechuun wanni nuti amma expecti goonu kun uummatuma Oromoo irraa himalee warra bosona jiru sanii irraa himiti jechuudha. Warra san qofaa miti. Maaliif isaan sanis uummatumaatu waan qawwee lafaa haasaniif maqaa san harkatan malee isaanis uummatumaa jechuudha. Kanaaf akkuma uummanni Tigraay, uummanni Eritiraa qabsaa'e sanitti uummanni Oromoo qabsoo karaa nagayaa ni godhaa nabaaftii yoo jeesse dirreen tana karaan kana seenanii qabsoo karaa nagayaa saniinis hiriiraanis fincilaanis mootummaa kana garagalchanii gaafii ifii deeffatuun uummata Oromoo laalti ka uummataatti. Yoo qabsoo karaa nagayaatiin hin dandeenyu jaan ammoo finciluudha. Akka qeyroon finciltu kanatti. Ka finciluu dargaggoota qofaa fi miti ka wanni hundi dirqamni kanname. Isaan qofarra dirqamni hin kaa'an. Hawaasni guutuun yoo waan kanarraa qoodan fudhanne fincilli akka qeyroo geggeessuunis galma ga'uu hin dandeessu jechuudha. Zeen. Qawwee lafaa kaasee uummanni kun qabsaa'uu qaba. Yoo karaa nagayaatiin mirga isaa gaafii isaa deebisuu kan hin dandeenye ta'ee jechuudha. Kanaaf qeyroon ammaan tana waamicha gootee fincilli amma fincilli yeroonis hin murtaa'in ka hanga bilisummaa hanga walabummaatti itti fufu labsamee jira. Warri chaayinaa maal jedhaa? Whether the cat is black or white. It doesn't matter. Yoo bashoon san bashoon yoo gurraattii taatees yoo diimtuu taatees waa takka hiikkaan qabuu jaa warra chaayinaa yoo hantuu taajjeessuu kan dandeessu taate. Kanaaf qeyroon kamii kanaa jechuu san osoo hin taane yoo mootummaa cunqursaa kana dadhabsiisee irra qabsaa'ee kuffisuu kan danda'u tahe qabsoon qeyroon bilisummaa Oromoo geggeessitu kuni qabsoon qeyroon Oromiyaa geggeessitu qabsoon qeyroon Oromoo geggeessitu in general term qabsoon qeyroodha galma ga'uu ni dandeessi jeeti namna. Mee qabsoo qeyroon ammaan tana labsite kana akkamitti gamaaggamta? Maaltu irraa eegama? Rizaaltiin dhufu maali? Maaliif marsaa shan
كيرون مرسا شني فينتيلا لابسيتي جرتي مرسا شنن فينتيلا لابسيتي سنتي اتبهني ارغمي هو مالي جتي يات امو كان بودو وان سرير اداني وني ارغمو مالتو ارغما جتي ابدت كان رت مي وان جت باي غلطومي درواي امتاتي في واي بيا واي موتما وان جلو كان درواي دكنو بربادا ريلي مرتسان سا وان تي kani maka I think rakko gudda yuta na tifakka tu mali kajera kani people jira kan romo mo kulkulle se tu mam people sanu abstracting gone romo jira romo liberation front so nikum people jira tikko abstracting dai kan romo mo tu yi romo ta he kulkulle se tu man romo ta yi bse so I don't think that was a problem ani ba ken gudda ni natu mulatu bi yake na kai satti rakko gudda nama warra qabsawu fi ummata jiddu jiru يوكان ابن نما مغيرين أموت ما تو حمد جدو جرو خنات ملدو صدركا هو بنو حواسات جتشو مال بيجتا كررتي أبان أمت أبان بيا أمت موت ما رتي أبان أمت موت ما أمت أنت موت ما ميت أبار ريتي جا يوكان نغو سكان موت ما نهل سلاله سيبان مر ركاه ما كواه أتين نما بلشو سو بيجو في ترتي اتجاه هذا ما قد تاك أبو أمتا بيجي تيسا وان تاتي بلسوم ما نسي وان افتي تاين نوت تا أمتا تاتي بلسوم ما أمتا انتهين انتهين أمس أكو مدرت جد أبار ريتين هو وان تهيف بلسوم ما نما غريتي نموت ها قوتي سن مو سرنا سامتشا سرنا أبار روما في دمالي فايدان كب سو بلسوم ما يون افتوس كو أمتا تاتي بيجيس كو أمتا تاتي والانتوم ما برباداموس كو أمتا تاتي بيتهن الرت نمن مرتسو كب بلسوم ما في تفيس كمرتسو كب أمتا موتوم ما غاري أرجع تقول أفيس كمرتسو كب أمتا بيفي تو هتة كبين جسات الرت أباته هو أفيس كمرتسو دند أبو مرقس كب أمتا ركون قدوم مالن بيسن كيستي موتوم ما أفي وني موتوم ما جرب كونسبتين بي موتوم ما جنكوني في أمني غرغر تير بيسن كيستي موتوم ما كان أبابيات جنمه همنا لها أمت الرافع الثاني كبين الرسامني كبيني كموت ما تهى فلثني بردر جرا يجبر لي كان أم فاته هرك ترى جرا موت ما تهى كدر أمني بيجي تيساته هو يو تيورتي كالي أكتو كم تهى كيس جرت ملاي ونكم كيا سين هن ملة لفا كيا رت مرتاس في مرجن كبد كردا الرافع له هن دندت كان هيمن ها كان هيمن هم نكيا ول هن دندت جدا اتجاهه ثم أك أبا بيجي تفرت فلتشو هنك أشوتو أكوان بيجي موت كموت ما تاتي أكوان بيجي كغريك أنك أوه هدا تاتي تلالا ما جاء كن ججرمو كبدر أبان بيجي أمتا تهون أمني أمنو كبدر أمني متانسا غافة أمني أبا بيجي تهو أمني موت ما نكد أبي فات أمري سان أمرين كبدر مالف بيجي كي يرد أنا سأبا أنا رد مرتس من دن دي تو كوه فيته وكباتي هار أمري ميلس يلا هارا يجا من أم مرق كونجرو نبني فعلات هيد وام موتوم ما نبى بيا فكاد هيد أبان بيا مو أمني أكنا ما لقاه ده هيدا توك لام موتوم ما نسي بيا مرجي أمم تاجرودي ديمقراطية وني جرا ممكن ولا أنتم ما أمم تاجي جادا وام برانك أبو بيك موتوم ما نس كأمم تاجه هو كمان ده موتوم ما نموت أنغور جرا نتيمتي يو بيجسنج كهت أمني مرجي فيه بات موتوم من أنا أفنى برباكيسا أنا تو موتوم ما برباد نجاهم بيجالور أف موتوم ما نبرباكيسا نجاهم بيجالور أف بوليس نبرباكيس بيجاكية دانكا ساتي فتشورا هم نورانا برباكيسا يعني أمم تجيو أمني هم نورانا الله كأمم نبربادو في أكو أمم نبرباد تجرات بوليس نللي كأمم نبربودو في أكو أمم نبرباد تجرات موتوم ما نانغور ثاول لي كأمم نبربودو في كأمم ثافتلو كأمم ثافلو كهوب جرات ركون جرتو ما موتوم ما نس كيا متي وانجرو كنا هوا سكيس جر موتوم ما كان كيته هو كبومت يوم موتوما كان كنتين يسجلوا سنة في الرحلة في بوفتة موتوما سيفته وجارة شون ميرغومت هاتي ديركا مجرين ياتيس بايزوي يوم موتوما جرو غاري سينتهين غلغل آغانا من الامتا هنا جيفمتا كبين يكيتا ساماما اينجو ما كيتو فتما وان تهيف موتوما واني جلو كون كبين يوم متا تهو ومانيو بچو كبچا إرراكو رچو كبايو كيسان تهين تهي amma biyya demokraasii hin jira jedhamu keessatti wanni mootummaan yeroo hunda jijjiiramuuf maali uummatatu kan isaan ta'e aangoorraa gabuuse kan isaa ta'u ammoo aangoo tolbaata maaliif mootummaa tokko uummataati paartiin duraan aangoorra jiru aangoorra ari'ama sagalee uummataatiin otoo lolaan hin ta'in paartiin duraan aangoorra ture ammoo tu aangoorra bu'ee kan birootti deebi'a jira kan maalirraa dhufu
ummatatu mootummaan kiyya. The institution is mine, kiyya. Kan paartii ti miti, kan namoota dhuunfaatii miti kan jedhu kana waan ummanni hubatuuf ummanni ofitti dhiisu jecha. Lama, biyya, mootummaa, ummanni hubannoo kana qabaachuu. Sadi, dirqama lammummaa fi mirga lammummaa biyya keenya keessatti baay'ee beekamaa miti. Dirqama lammummaa keessaa tokko guddoon, tokko guddoon akka ummanni kankee biyyi kankee seeraan jiraatu waan sirraa eegamu baachuudha jechuun maali? Ijaaramuu barbaachisaa yoo taate ijaaramtee argamuu qabda jechaadha. Hidhachuu barbaachisaa yoo taate hidhattee argamuu qabda jechaadha. Maaliif? Yoo dirqama kana guutte malee mootummaa qabaachuu hin dandeettu, biyya kee ittisuu hin dandeettu, saba kan kee ittisuu hin dandeettu. Kuni namoota tokko tokkoof ebalu qofaaf kan dhiifame akka nama duratti jirti waggaa diinama guutuu keessa fedhii kan keetti ati waan deemte qofa tonteen si qofa tonteen lammiin biyya sanii lammiin Oromoo hanga isaa danda'ame kan Oromiyaa akkuma kan kee ani dirqama lammummaa qabaa ani hidhadhee biyya kiyya uummata kiyya ittisuu narra jira biyya tiyya kan mootummaa cunqursaa jala jirtu bilisoomsu narra jira jedhee amanuu qabu tasaa keessatti. Gaafa uummatichi sadarkaa kanatti amane warraaqsaan ta'e qabsoo hidhannootiin ta'e biyya ofii dhuunfachuun akka malee laafaadha. Wanti guddoon hanqinni guddoon jiru biyya alagaaf gadhiisanii biyya mootummaa warra ofiin jedhee achirra taa'ee uummata isaamuuf gadhiisanii akka waan abbaa biyyaan ta'initti akka abbaan mootummaan ta'initti hawaasichi waan uf laaluuf mootummaan akkuma barbaadetti ashuuraallee irratti murteessa. Akkuma barbaadetti qabeenya irraa saama, akkuma barbaadetti suuqii irraa cufa, akkuma barbaade konkolaataa irraa fudhata, akkuma barbaade lafa irraa isa buqqisa. Because people are not seeing themselves, they are the owners of the land. Mootummatu biyya qaba jedhee yaada jecha namichi uummanni. Kanatu jijjiiramuu qaba tokko kana. Lammaffaa erga yaadni uummata keessatti akkanatti jijjiirameen booda uummanni akkas jiru kun yoomuu mootummaa cunqursaa jala buluu hin danda'u. Mirga ofii beekaa waan ta'eef. Warraaqsi barbaachifnaan karaa nagaatiin warraaqsan mootummaa ofirraa buusa. Hidhannoo barbaachisaa taanaan karaa hidhannootiin mootummaa ofirraa buusa. Biyya Ameerikaa keessatti ka ta'e kana. Ameerikaa keessatti ilmaantu abbootiin lolee waan abbootiin isaanii saamtu turteef mootummaa dimokiraataa ijaarrate. Ingiliiz biyya kana bulchaa turteef sirni gosaatiin. Lakkii sirni keessa nuun taanee saamicha malee waan biraa nuun buufnee. Isin nu cunqursaa jirtu jedhanii ilmaan isaaniitti ka'anii Ingiliziin biyya kanaa baasan. Baasuu qofatti hin dhaabne. Gaafa baasan konstitushinii yookaan heera isaanii keessatti uummanni Ameerikaadhaa mootummaan biraallee ka cunqursu biyya isaa keessatti hin dhalata taanaan uummanni ofirraa lolee of bilisoomsuu qaba waan ta'eef heera keenya keessa akkuma Ingiliziin lolee of keessaa baafne mootummaan biraallee Ameerikaa keessatti diktaatarshiippiin yookaan abbaan irraa akka hin dhalanne uummanni akka hidhatu hayyamamuu qabu jedhanii barreessan. Biyya keenyatti kanatti ta'uu qaba. Lammiin biyya sanii ani hidhachuu danda'u hundarra jira jedhee mootummaa cunqursaa yoo ofirraa kaasu jedhee argii koruu danda'u qabachaa falmuu danda'u qabu. So gaafa kuni guute finciloonni keenya sun hundumtuu fuulduratti deema. Gama ammaatitti haa deebinu. Waa'ee qabsoo qeerroo. Akkuma xiyyatte wanti namni jedhe kuni umriin laalu. Mirga lammummaa dirqama lammummaa inni jedhu kun umriin laalu. Jaarsa taate yookaan saala laalu. Dubartii taate, dhiira taate. Beekaa taate, wallaalaa taate, barataa taate namoonni dalaala mirgi lammummaatiif dirqamni lammummaa. Ijoolleen xixinnoon waan onnee qabaniif, waan murannoo qabaniif nama biraa caalaa haa muratanii bahan malee abbootii ilaala, akkaakayyoota ilaala, haawwotii ilaala. Qabsoon biyya uummata bal'aasaniif ijoolleen dhumtuun hunduu erga du'een booda namni waan argatu hin qabu beeku. Ijoolleen qabsoof baate kun hin du'aa jirti. Erga du'een booda waan arganna jedhanii qaqqabsaa jiran. Abbaa kiyyaaf, obboleessa kiyyaaf, wasiila kiyyaaf, haadha tiyyaaf, haa dabartu jechaadhaaf lubbuu isaanii dabarsaa jiru jechaadha. Kanaaf uummatichi kun nama lubbuu isaa isaaf dabarsaa jiru calliseetummaan taa'ee isaan bilisummaa naa haa fidan inni jedhu akka namaatittis qajeela miti. Akka waaqaatittis immoo cubbuudha. Maaliif? Inni tokko du'ee inni tokko bu'aa irraa argachuu yaaduu matammaan isaa sirriiti. Kanaaf biyya keenya keessatti kan barbaachisu maali? Naannoo hundatti, ganda hundatti, mana hundatti. Aani akkuma obboleessa kiyyaa dirqama qabaa. Obboleessi kiyya anaaf jecha wareegamaara. Obboleettiin kiyya anaaf jecha wareegamaara. Obboleettiin kiyya anaaf jecha hidhamaara. Obboleessi kiyya anaaf jecha hidhamaara. Aanis dirqama qabaa. Yoo nu hundumtu nu kaanee qabsoofne mootummaan jirtu tun nu caalaa humna hin qabdu kan jedhu kan uummanni amanuu qaba jechaa. Kanatti amananii fincila qeerroon galgalaa ganama irra deddeebitee yaamtu kana naannoo hunda keessatti haadhaaf abbaan. Sheekonni, qeesonni, abbootiin gadaa gargaaruun deeggaruu qabu jechaa dha. Bilisummaa isaaniitiif ijoolleen tun dhumaa jirti waan ta'eef. Yommuu cinaan hawaasaa manatti galee taa'ee
ilmaanu fi fichisiisa ilmaanu fi ajjeesisiisa abiyyuma jala deeme yookaan immoo mataa isaa kan qaqqabatu ta'e umrii mootummaa kanaa dheeressa saamicha dheeressa sirri naftanyaa sun ammoo akka deemu carraa guddaa balbalaban achamman. So umrii mootummicha kanaallee gabaabsuudhaaf dura akka namaatitti an abbaa biyyaati biyya kiyya irratti murteessaan ana mootummaa naan malus anatu kaa'ata mootummaan kun mirga hin qabu biyya kiyya irraa. Baay'isaa mootummaan beeki wanna amma fakkeenyaaf Ameerikaa fudhatte mootummaan lafa hin qabu. It doesn't have any right to have lafa qabaachuudhaaf mirga hin qabu mootummaan. Mootummaa jechaan fakkeenyaaf anaafati yoo waliigallee akka nama saba biyya tokkotti yoo wal fudhanne waan anaafati waliigaltee kennaan uuman fakkeenyaaf maaliif uuman. Karaa amma konkolaataadhaa anaafati kophatti hojjechuu waan danda'eef kophaa kophaa karaa konkolaataa karaa makiinaa ijaarrachuu qabna jennee mootummaa mallaqa nuti buufnee kennutu ijaarrachaa. Mootummaan sun garuu qabeenya isaatiin himi kan ijaaru kiyyaaf keetiin. So mootummaan qabeenya hin qabu. Lafas hin qabu. Laftis kan isaatiin miti. Lafti sun biyya ta'een anaaf si laalti. Mana barumsaa nu barbaachisa yoo ta'e mana barumsaa ijoolleen ta'een akka itti barattu barbaachisnaa kanaafuu namoota hiika achi hojjetan qaxaranna jennee anaasutu ammas qabeenya biyyaatiin qabeenya keenyaan mootummaa kaata jechaadha. Hawaasni keenya wanni hubachuu qabu mootummaa jechaan tajaajila uummataa kennuuf waan uummatichi fudhatee achi kaatu malee waan namoonni humnaan qawweedhaan dhufanii sirra taa'anii qawweedhaan si bulchanii miti. Warri akkasii hundumtuu mootummaa miti. Shiftaadha. Galma fedhe keessa haa ta'u, galma Minilik ta'ee, galma biroo ta'ee. Namni mootummaan humni mootummaa jalatti hin bulle, uummata jalatti hin bulle shiftaadha. Kanaaf hawaasni keenya mootummaa amma jiru mootummaa shiftaa maqaadhaaf. Shiftummaa waan baratameef Minilik irraa jalqabee achi maqaa mootummaatiin taa'u kana ofirraa kaasuuf qabsoon qeerroo biyya keessattis biyya alaatittis nama mara ammattee fuulduratti deemuu qabdi. Naannoon marti wal faana deemuu qaba. Hooggantoonni amantii, hooggantoonni abbootii gadaa, daldaltoonni Oromoo, barsiisaan, barataan hundi isaa akka keessatti ammatamu akka ta'u. Uummanni keenya akkuma bara 2014, 15, 16, 17, 18 qabsoosatti walumaa galatti deebuun baay'ee barbaachisaadha. Inni biyya keessaallee akka biyya alaatillee kana deeggaruu qaba jechaadha. Nuti biyya keenya keessatti abbaa ta'uudhaaf akka uummanni keenya abbaa ta'u gargaaruudhaaf yaada dhuunfaa dhiifnee biyya san irratti abbaan biyya uummata ta'u. Biyya san irratti abbaan mirgaa uummata ta'u. Kabilisummaa barbaachisullee uummata bal'aa cunqurfamu ta'u irratti namni yaadaa walii galee qabsoon biyya keessaa akka milkooftu baay'ee baay'ee hojjechuu barbaachisaa. An dhugaa dubbachuudhaaf yeroo hunda iyyuu irra deddeebi'u nan mul'atu. Yoo Oromoon walii galatti Oromiyaa guutuu keessatti ka'e mootummaa sana laanfisanii lama dhahuun torban lama caalu. 2 weeks are enough. Torban lama guutuu Oromiyaa guutuu keessatti fincilli sirrii deeminaan waajjiraalee hunda uummanni Oromoodhaa warra bilxiginaa irraa fudhannaan humna qawweetiin akka walii gad deemina yeroo kana bilchuu hin danda'u. It's impossible. Hin danda'u. Kanaafuu iyyuu uummanni keenya waliigalatti daangaa haga daangaatitti ka'ee waajjiraalee mootummaan kun harkaa qaba jedhee yaadu ka gandaa ka naannoo ka godinaa hunda harkaa fudhachuudhaan abbaa biyyaa abbaa mootummaa tahuu olaantummaa uummataa argisiisu yoo danda'e I think everything will be simple. Humni hidhate mootu iyyuu gaafa uummanni moo'e gara uummataa deebi'a. Poolisiin gara uummataa deebi'a dirqama uummataa wajjin jiraachuu waan qabu. Wattaddarri gara uummataa deebi'a. Mootummaa caasaa isaa jalaa dhiiguu irratti xiyyeeffachuun danda'ama malee barbaachisaadha. Kana jechuun barbaadan jechuudha. Bareeda. Gama kiyyaanan if tadheetiin jira. Wanniin dhaammatuu barbaadu yoo jiraate waa'ee fincila qeyroon geggeessu kana wanniin uummata Oromootiif dhaamu yoo fincila gootan walumaan godhaa. Amma fincila dhugaa walitti himuunis gaariidha. Fincila amma qeyroon marsaa shayyaamte kana gara bahaa kana qofaan namni wal eegamaa jira malee namni bahaa jira malee Oromiyaan taan callistee akka taa'aa jirtuutu nan mul'ataan. Akka nama tokkootti dogongoruun kiyyaas ni mala. Kuni riyaalitii walitti himnee yoo ka qabsoo nu taate qeyroon Oromiyaa guutuu walumaan ka'uu qabdi. Tokko du'ee tokko callisee laaluun kun sirrii miti. Yoo kaatan walumaan ka'aa ka jiruun qeyroodhaaf dhaamsa dabarsuu barbaada. Gara waraana bilisummaa Oromootiinis wareegama waraana bilisummaa Oromoo yoo baasuun barbaachisnaan hundumaatu wareegamuu qaba. Hundumaatu bosona seenee loluu qaba malee namni bosona seenuudhaaf itti murtaa'uu fi naannoon itti murtaa'uu teessu hin jirtu. Yoo qabsoo hidhannoo goonees walumaan kaanee haa goonu. Yoo qabsoo fincilaa ta'e qeyroo tana goonees walumaan haa wareegamnu. Walirra laaluun kun bakka takkaanuun hin gahu. Dhumarratti warri wareegamu kun hifatee diilee
dhiisuun isaa hin oolamu. Kanaaf bakka takka humna takkaan haa kaanu yoo kana godhuu baanne hin injifannu kana hubadhaa jeetiin dhaamsa dabarsuu barbaada. Ati waan si hafe yoo jiraate dhaamsa dabarfadhu. Baay'ee galatoomii tokko isumatamma jette kana. Jaarraa tokkoof walakkaa kana guutuu akkaataan diinni ittiin uummata Oromoo bulchuudhaaf carraa argate tokko uummata keenya haga danda'ameen naannoodhaan qoqqoodee akka inni wal faana hin kaane akka inni wal faana hin warraaqsan goone godhee yeroo adda addaatti naannoo adda addaatti lolli deemaa ture walqixa ka'uu dhabuun sun calqabuma gaafa duraatirraa kaasee haga har'aatitti gabrummaa Oromootiif baay'ee gumaacheera jechuudha. Namni martuu ni beekaa. Naannoo Wallootitti gaafa Oromoota harkaaf miila irraa ciran probaabilii waggaa 2023 dura naannoo birootitti dhageettiin gahaa waan hin turreef wanni sun babal'ate achumaan Oromiyaa guutuu keessa gahee biyyi teenya haga gaafasiin dhuunfatamtuutitti takka takkaan walii tumsuu fi wal bira dhaabbachuun waan baay'inaan hin turiniif otoo baay'ina qabnu otoo hedduu mana guddaa qabnu biyyi keenya gaafa duraallee diina hidhatee fudhatamte tokko isarraa barachuu qabna wal faanaa socho'uu dhabuun. Hagam takka durumayyuu gabrummaadhaaf akka nuti jedhan. Lammaffaa erga gabroonfataniin boodallee yeroo adda addaatitti amantii sababachuudhaan, naannoo sababachuudhaan, loqodha sababachuudhaan, gosa sababachuudhaan akka Oromoo walii hin galle taasisuudhaaf tattaaffii mootummoonni Itoophiyaa godhaa turaniin Oromoo gargaarsanii tiisuudhaan humna isaa akka inni laafu gochuudhaaf carraa guddaa argatanii jiru. Haa ta'uuti qabsoo Oromootiin waggaa 40-50 kana uummanni godheen irra guddin isaa irraa aanameera. Haa ta'u ijoolleen dargaggeeyyiin baay'ee irra haa'antu malee humni mootummaa kan aangoo irra jiru ammas kana yaalaa hin jiru jechuu hin dandeenye. Akka uummanni keenya wal shakku, akka inni wal faanaa hin deemne, ka danda'e mallaqaan bituudhaan, ka danda'e immoo walalaan joonjessuudhaan, ka danda'e bu'aa asii kenna jedheetiniin akka inni wal biraa hafu taasisuudhaan har'as akka Oromiyaa wal faana kaasee sossootee uummanni hin qabsoofne gochuu irratti mootummaan harkanii guyyaa dalagaa jira jechaadha. Warra biyya alaatii galallee meeshaa godhatee ka biroo dhiisiiti. Kanaafuu iyyuu. Uummanni keenya warra bilisummaa kan keetiif gufuusitti ta'u naannoon gosaan amantiin ilaalcha birootiin illee akkasii gufuusitti ta'uu danda'u mootummaadhaan mootummaa cunqursaan gargar baaftee otoo hin ilaalin wal faana ka'uun daangaa malee barbaachisaadha. Wal faana ka'uu tokkummaa inni jennu jechuudha. Inni biroo wanni anis itti jajjabeessee dhaamu barbaadu maal inni dhumti qabsoo Oromoo keenyaa kiliirlii beekamuu qaba. Uummanni keenya abbaa biyyaa ta'u, uummanni keenya abbaa mootummaa ofii filateen. Biyya ofii goola bu'uu irratti xiyyeeffachuu qaba. Mootummaa kuffisuu qofa miti. Inni sun ammoo akka ta'uu danda'u yeroo deddeebi'a. Inni sun ammoo akka ta'uu danda'u mootummaa kuffisuu yeroo lamaa sadii goonee irraa agarree irraa Oromoo akka ta'uu danda'u humna ittisaa qabaanne qofa. Kanaaf uummanni keenya sammuu isaa keessatti hidhachuu qaba. Dandeettii bakka qabaatetti ammoo tuyyuu waan ittiin hidhatu oomishuu, wal gargaaruu, wal hidhachiisuu qaba jechuudha. Beekumsi horatamuu qaba. Ka kanaa wajjin deemu diinagdeen horatamuu qaba. Ka kanaa wajjin deemu ogummaan horatamuu qaba. Ka kanaa wajjin deemu hubannoon gahaan uummata keenya keessatti horatamaa deemuu qaba jechuudha. Barbaachisaadha. Kana yoo ta'e mootummaa qabaachuun hin danda'amu. Because there is no any government. Addunyaa kanarra uummanni mootummaa qabu kan hidhannoo hin qabne komuniti isaan qabne tokkochuu hin jiru. Oromoon baasaa baasuu hin dandeettu waan addunyaa kanarra hin jirre. Loojii kan mootuyyuu meeshaan hidhannoon oomishamuuf illee kabiraan jiru. Biyya ofii ittisuuf, saba ofii ittisuuf, uummata hidhate qofatu iyyuu waa godhachuu danda'a waan ta'eef. Abbaa fedhe haa ta'u, oloolaa sobaa kan nama hundumaa mana hidhaatti galchee fixe kana otoo ayyaana agarru jechaadha. Oloola sobaa jechuun kan karaa nagaatiin qofa milkoo dandeenyu sun akka dhugaan ta'een. At least the combination is important. Akka dhugaan ta'een namni nuti mataa galee dhumee jiru kun waan qabu harka hin qabneef jecha waan Oromoo hidhatanii fi ittisuu hin danda'u. Ka qabu iyyuu irraa hidhuu hiikuudhaaf waan mootummaan Itoophiyaa godhaa jiru gargaaru. Kanaaf uummanni keenya kanarratti xiyyeeffachuun barbaachisa. Hundi caalaallee ammallee jabaan tokko warra hidhate warra Oromoo kan hidhate harkaa qabu kan mootummaa kanaa wajjin dhaabate. Mootummaan kun mootummaa salphinaati. Kaleessallee qalbii salphina keessa ture waggaa 27 guutuu nama fixaa ture nama ajjeesaa ture. Maqaa sobaatiin sobaan araara jaalala jedhee uummata keenya gowwoomse achiin booda immoo uummata akka ajjeesaa jiru. Gara jabeenna even TPLF irraa iyyuu hin argine yeroo tokko tokko akka baay'ee nama ajaa'ibaa beekne. Waggaa lamaan kana keessatti wanti nuti argine who has ever thought namni yaada jira namni maqaa Oromootiin qabsoo waggaa shantamaa booda aangootti dhufe Oromoo majjeessee Oromoo hidhaatti galchee deebi'ee ammoo naannoo san guutuu gaafa Afrikaa guutuu waraana keessa seensisu Oromoo keessaa ba'ee hin dhufe jedhee namni yaada jiraan jiru.
سوم من كينيا هانجا غافا نما سيتا وغاد انا تشيكا توتيت هو نبي بيتلمت ديني اجار بيكيت رت تنسيت ادس تو كل هجري في لكن فرن رت يا دبي برباكيزا كان كيس امو هو ني هدت كومه كينيا وجين دابچو مل هو نو ساكسي وجين دابچو ايزو كبنجو اورموني وموتو ما ايتوبيا تي وتدرتان جالتني اكنتان بيغان جالل ورانا جالل نما جيسو سنيفا كنتان ناغل وني نبي يكين نت نبني وتتر كيس لينو هي يوم اتيتي برچو افجرا دبيتي وجچو افجرا دبيتي كنا فمو كجرا دبو كتاسي موتو ما متاي ساتي ماتي ساني هي يوم سي ها دا ابا هي يوم سي اكجو لي من بروم ساتي نرجم تاسي من بروم سات ابم سي سي اكجو لي بروم سقول كلو نرجم تاسي نمني دوبت هم بيسي جولت ناكسي و تادرا تاساني تاتي روم توتازا يرو موتوما هيغيري داف المان المان ساني اك ويايان موتوما اسان دوفما كيتتم بيسي موتوما اسان هيومس كلوبو اساني يبدت اوف كان درن ابتني المان في برسيفچو في المان هيغيري جينيريشن ان برو اكبرت اك عمرو كيسا بي كان دلت اك تاسفمو يجري كنين ور اسان لولت اوف درن ابتني من قمت في فلمون برباكيزان واللهم كيسات تكسني هيوما كيسات تكسني هيوما ميساسنين ديبسني ساجيسو واللهم ميساسنين ديبسني ساجيسو ساجيسون دابته اني سموتو يونه هيوم زنين ولال كيدنين نجيفتن جدي ددته هم نورانا كيسا ورجل هندمتو ورانا اسا موتوم متبرغتو اساتو اسا هيوم زوانته اساتو واللهم كيسا بسي وتدرك كيسا سغلچوانته بوليس نليتن مور بوليساس امته كيسا تكسا هيوم ما دا في دوفما امته كينيرت انسان دغاب سنتو سنه نفطنيا تي فك سي فلمت انسان تا سنتا زاجر سنه نفطنيا امته يغاف انجي فته اسن اللي اتش دبمسيس اصدرت هجر وتدروت اورمو هندو مساني كدبمسيس ايتوبيا ور جنرالو تتر جنرال جنرالو تبر درغينم كدلمو مكد سدي يرو تكتين لفراش رشنني فتن ور راكا جنرال تدس تدس برو ور موتو ما اله سلاسه اكم فون قلفا ايغات هندوما انسان تفت وراكا مامو مزمر سانتويت وراكا يلمارم گمدا سانتويت وراكا كولونيل علمو كتيسا اسانو متول لامشس كانگچو ما ايثيوبيان يروماتوكو يو اتي وتادر سيتا سيگلاتو فچو نديم دومتي كان كيسل بنتاچ اكوم برا گوبنا گوبنا راكا سيا گما سيتي كنجو اساني هيدچو كيتو مل اساني لولو كيتو مل دومتي كان بيگرو سلبن كلام اورومو هيدت مرتنو دوفم ما دافي هيوم ما سيرت في اني سبب سن وتدرس سفني اك انسان سلول تشي سنين هيمن امته كان كيتيف لول بي كان كيتيف لول سبا كان كيتيف لول مرغ كان كيتيف ابدو يو اتي كان غوته موتم مان كو انجيرو انجيرو سيرو منجيرو امته وجين غاف سان دابتن موتم مچ انجيرو نتو يو موتم ما چون قرسا افرت ترسي سا جرهچا ديو تو غورا كان وجنه دو غورا كسي كه سابانه بي كان ياف سبا كان ياف مرغ كان ياف افل منو بيتو الف يا رب سكدانا بلسوم مفتايا سبكو هنگا برومي كاتراتو بيا صدالو بوتياتي غلي منابايا دوبچون صداتي دي عمالا ماتايا عمراني جبانا عوان كن يغوتو إجاهم تون صدالتي بيهن التابونو إني مان ياداتي كندوك سامبوياني Arkana gati mari kabu mari tuko baye gati ufra salati angadi kilmate patade bomor tuko baye gati ufra salati angadi kilmate patade bomor Mana way, it is a man away, it is a man away, it is a man away, what a man away, it is a no away, what a man away. But I go and come live, Nitati Matante, you're up the ratate, Rakanenjira no. Yara danane, tanke sakudane, obse to jirane, jiru kabrumada, jiru kabrumada, amana radote,
karafetin koto yoreka lubuda amana radofte karafetin koto yoreka lubuda yarabsi kadanna yawaksi kadanna dafe ilmantena tanjabde defisi diega ilmantena tanjide defisi tanjike defisi adu bele zoma angalo bonjero ijan nagar sese bele zoma we we bona bumana we injifano we we bona bumana we bele zoma we we bona bumana